waldaa kiristaanaatti muuziqaanii hojii muuziqaa ta'ee jiratti fakkaatu. Waa'ee waan inni nyaatu waa'ee inni dhugu yaada. Warra siyaasaatu haqa namaa eega jettee eeguun qabdu waldaa kiristaanaa. Maal ta'uu qabdi? Haqi namaa baduu hin qabu jettee dubbachuu sagalee ishee dhageessisuu qabdi turte. Yeroo faarfadhu gaafa amantoonni ililchanu hamlee makooti waan ililchanatti. Harka fuunee kun michuu poodkaastiidha. Ancimdeessaa Miroon jedhama. Har'a faarfataa Addisuu Waamaa waliin jirra. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagahame. Istiidiyoo keenyatti argamtee sagantaa michuu poodkaastii irratti argamuu keedhaafi waaqayyo si haa kabaju. Ameen. Ulfaadhootis hundumti keessan eebbifamaa. Baay'ee hordoftoota keenya koomentii irratti Addisuu Waamaa nu afeeraadhani baay'ee nu barreessaa turan. Atis immoo akka carraa yoo argitee taatee hin beeku nun qaanessin egaa argamteetta. Egaa macheem Addisuu Waamaan of barsiisisiin hin jedhu garuu akka carraa namni sin beeku yoo ta'e Addisuu Waamaan hin jedha. Galatoomii michuu broadcasting galatoomaa podcast dada. Podcast galatoomaa. Naaf yeroo keessaniif dhugaa dubbachuu fi anis gammadeera cimdeessaa sumaan si hojii wal baruu koottisi. Ani of barsiisuudhaa fi maqaan koo akkuma beektu Addisuu Waamaati. Faarfataa wangeelaati. Egaa kan hin jiraadhus biyyuma kana keessaa haa ta'u garuu gara kutaa biyyaa waan hin jiraadhuuf warri kutaa biyya kana iddoo kan biraa jira yoo nan beekne ta'e jedhanii kanuma egaa maatii hin qabaa ijoollee hin qabaa kanuma. Baay'ee duddubattis deebiseeni eessatti dhalate Addisuun haalli guddina isaa maatiin keessatti guddate yoo nutti hime. Egaa ani kan hin dhaladhee Oromiyaa lixaa duraani Aanaalee Kaabbaa jedhama. Magaruu aanaan sun gara iddoo lamatti hiramee Sayyoonoolee iddoo jedhamu keessaa ganda Adiyyaa Suphee jedhamu keessatti dhaladhee qixa naannoo Guutee iddoo jedhamu achitti dhaladhee guddadhee maatiin koo haati koo abbaan koo qonnaan bultoota achumatti guddadhee barumsa sadarkaa jalqabaa naannoo Aanaalee Kaabbaa keessa mana barumsaa Haroo Gondoo jedhamutti baradhee giddu galeessa immoo Dabbasootti baradhee mana barumsaa sadarkaa olaanaa immoo magaalaa Gimbiitti haayiskuulii Gimbii seenaaf Gimbii jedhama achitti baradhee jechuudha. Maatiin kee maatii kiristaanaa turanii moo maatii akkamii keessatti? Maatiin koo duraanii maatii kiristaanaa turre dhugaa dubbachuu fi kana baay'ee dubbadheera ziyaa. Abbayyiin koo maatiinsaa qaalluu qabu turanii qaalluu galma qaalluutu jira ture mana akaakayyuu koo bira. Yeroo isaanii qaalluu sana itti qalanii yeroo isaanii dhibaafatanii nan argaa. Abbayyiin koo garuu bara sana keessa waldaa ortodoksii dhaqamanii badaa qaalluu hin naqu. Harmeen koo immoo dhalootaan kiristaana turte yookiis waldaa makaana Yesuus itti waaqeffachaa ture warri isaanii. Garuu abbayyii koo wajjin gaafa walitti dhufanii isaan qaalluu waan sagadaniif gara isaaniitti dabalamte baay'ee dhukkubdi turte. Akkaataan karaa nuti akkaataatti gooftaa fudhanne iyyuu karaa ishee ture. Karaa harmee koo jechuudha. Akkas turan isaan maatiin koo kiristaanan turre isa booda harmee koo dhukkubee baay'ee dhukkubdi turte ijoolleen ture iyyuuti. Qanda qaalluu kana dhaqatti turte. Naannatu geesseenii akka carraana fudhattee dhaqxe qofaa taate yeroo jalqabaatii fi Kiristoositti amanii jettee harmee koo kan gorsite qaalluudha jechuudha. Baay'ee sidinqaa. Nan geesseenii guyyaa sana geesseenii guyyaa biraa dhatteenaan hin beellamteen qaalluun sun. Gara Dawwaje Gubbee iddoo jedhamu jirti achi olee mana keenyarra gara sa'aatii tokkoof walakkaa akkas ta'a. Geesseenii baay'ee dhukkubsatti normaalii
keessi ishee dadhabeera. Nan dhaggeeffadhaan gutti qora yeroo sana. Hoolaa 9 toduraa duubaanii qaalluun kun hoolaa 9 sirraa barbaadaa jetteen nan dhaggeeffadha. Jetteetu inni si qabee kun hamaadha waan ta'eefi kanumaan gabbarsuudhaan iyyuu waan si dhiisu miti atitti dhiisi Kiristoositti baqadhu jetteen gurra gootiin dhaga'an qaalluun sun jechuudha. An durumaa badee akka koo duukaa waldaafaa dhaqee alan ta'an ture waldaa Wandarkontaa jedhamu tokko ture. Ganama barii dhaquu isaan duukaa dhaqeen isaan nattaasaa adeemu nakkutti gungumaan deemaa jedhaniitu ganama barii waan ta'eef na fudhatanii deemu. Ala taa'in eegan maatiin keenya kiristiyaana miti an kiristiyaana hin taane waan ta'eef isaan immoo waaqeffatanii lallaba dhaggeeffatanii amma isaan ba'anitti taa'in eegaa wajjin hin galaa nanawwan ture. Garuu gaafa qaalluu dubartii jaartiin qaalluu himtu suni gaafa isheen akka jettu galgaluma sana namoota firoota kiristiyaanota ture isaanii waan manneenus kiristiyaana ta'anii jechuudha gaafa sana gooftaa arganne jechuudha galgala gaafasi. Qaalluutu gooftaa dhugaa sinii bee. Kun seenaa ajaa'ibaadha. Baay'ee dinqee. Umurii gara akkamii ture yeroo gooftaa fudhatte? Ani yeroo sana yeroo gooftaa arganne sana reefuu barnoota kutaa tokko gara 2tti darbeera. Gaarummaan isaa ijoollummaa matti inni taate. Barumsatti akkam turte? Barumsatti ani normaalii yeroo baadiyyaa teessee yeroo barattu maatiin koo abbaan koo waa'ee barnootaa illee beekuudha. Karaan beekoo eessummaan koo namoota waa'ee barnootaa beekaniidha namoota barataniidha. Wasiilottan koos namoota barataniidha. Waa'ee barnootaa hin beeku. Garuu baadiyyaatii hojii isaan hojjetan hojii qonnaa qotuu yoo ta'e midhaan makaruu yoo ta'e haramuu yoo ta'e buna ciruu yoo ta'e dhaabuu yoo ta'e waan hundumaatti hirmaatta dirqama inni. Sana hojjechaa gatii barannuu fi gar 2tti gatii hirmamne jirruuf deebi'ee immoo miillaan sa'aatii tokko gara sa'aatii 2 adeemeen baradheen. Kutaa 7-8 yeroon baradhu sa'aatii 2 miillaan deemaa dhaqaa gala jechuudha guyyaatti sa'a 4 jechuudha. Kanaaf badaa fedhii barnootaa hin qabun tureen baay'ee yeroo sanaa jechuudha. Maaliif lixxee baataa akka warra kaanii isaatii hundumaa qayyabachuun si hin eeyyamamu. Halkan gatii aduun dhufu manatti galla hojii keessaa yoo waaree dur booda hojiin hojjennu ta'e nun eeyyamanii jechuudha. Akkasii waan baranneef badaa xiyyeeffannaan qabuun ture. Akkuma isaatti garuu geggeessee dhufeetan haayiskuulii yeroon ga'u na dhukkubeen baay'ee na dhukkubee almost gara ji'a tokko olii gaafa na dhukkubeedhu mana barumsaa addaan guuteen biyyatti galee. Maal ture maal ture? Taayifoodiif taayifesii jedhu mataa koo baay'ee na dhukkubsee yeroo sana biyyatti galeen bara sana addaan kutee isa booda waggaa 8tti deebi'ee baradhee akka yaadeen miti garuu amma tokko gaariin ture akaadaamiikillee garuu akka yaadinaa ta'uu didee qabxiin koo isa booda nanniisee tajaajilas jalqabee yeroo reedii gara kutaa 7-8 yeroon ga'e. Sanaa fi badaa nan gammachiisne ture baay'eeyyuu waan baay'ee abdii kutadheen ture. Waaqayyo garuu natti dubbateetu karaan irra goruun irra jiru natti himee maatiin kollee ittiin waliin galle yoo ta'e gara tajaajilaa sanatti hin goree jechuudha. Isa booda tureetanii erganii maatii horadhee booddee dhaqaniin tiyooloojii seminarii galee tiyooloojii qa'ee badhee. Tiyooloojii fitee immoo takka tureen kan digirii 2ffaa baradhee jechuudha yuunivarsiitii Wallaggaatti. Akkas ture barnooti. Gaariidha. Amalaan akkam turte warra jeeqan namoo warra diraa. Jeequu jechuun akka jechuun ijoollummaa akka naannoo itti dhaladhee guddadheetti jeequu jechuun hojii dhiisanii kubbaa taphachuu geengoo fa'aa haa'uu tapha jaallachuudha malee jeequu jechuun waan amma dargaggoonni ammaa godhan miti galee dhugaama dubbachuudhaafi taphi nuun eeyyamamu gonkumaa taphachuun nuun eeyyamamu ture. Ani immoo maatii keenya keessaa hangafaa anaaf gonkumaa naan eeyyamamu ture. Ijoolleen obbolaa koo gara booddeellee xiqqoo maan jedhani
ani baay'eedhuma taphachuusa jedhamu jira miti waan ijoolleen hawwan sana argachuu fi carraan qabuun ture. Baay'ee okkupaayidii ture yeroon koo. Ergaan ergamaa hojiin hojjedhaa. Sanatu jira waan ijoolleen baadiyyaa maatii ittiin tajaajilanii sana hundumaa horii tiksuu yoo ta'e fiigichuma. Kanaaf jeeqoo wanta jedhamu nuyi taphaa kubbaa taphachuu fi geengoo hudha malee waan kan biraan beeknu. Amma irraatti yoo na gaafatte isa dhugaa dubbachuu fi tapha geemii isa lafa du'a ifa ta'anii kaartaa taphatan beektu. Isa fa'aa beekeen taphadhu mana gonkumayyuu jechuudha. Hin beennu hin baranne xiqqoo amallee abbayee koos cimaadha. Baay'ee cimaa ture. Sana nu barsiisumaaf jechaa jechuudha. Yoo ijoolleen kan biraa waa balleessanii nuti reebama ture. Yaadadha. Maaliif isaan irraa ilaalanii itti uffanni balleessuu jedhanii waa'ee shakkanii fi malee amala hamaan qabuun ture. Xinnummaanis mana barumsaa waan hin galee fi ijoolleen na sodaadha. Ijoolleen na reebu yeroo xinnummaa ko. Nama moo jira miti reemoo barbaadu waan ta'eef. Egaa tapha moo baay'een jaalladha. Kanumatti nama taphan ijoollummaa kootti jechuudha. So xinnummaatti gara gooftaa erga dhufte waldaa keessatti akkam wanni gochaa turte hirmaachaa turte? Akkan gara gooftaa dhufeeni abbayeen koo waldaa ortodoksii gatii hordofuu fi badaa gara sanatti akkan jooyinii godhu fedhan qabu ture. Garuu armeen koo akkuma amananii amanteenii gooftaa argatteen barumsa bandijiimsannaa baratti ishee duukaan deddeema nan hordofaa garuu akka sanaan miti. Yeroo murtaa'e booddee eeyyamsiifadheen barumsa bandijiimsannaa baradhee jechuudha. Garuu faarfachuu baay'een jaalladha. Waldaattis nu dura kan dur gooftaa qabanii yeroo ari'atamaa sana keessatti innoo baakii godhanii kan deebi'an jiru ollaan keenya isaanirraan faarfannaa duriifaa dhaggeeffadha. Baay'een jaalladha. Gaafa ijoolleen faarfatan lafa horii tiksinutti naa faarfadhaan jedhaanii nan barreessa immoo faarfannaa sana faarfannootuma durii nan barreessaa calnuma hidhee barreessee nan faarfadhaa. Utuun jedhu barumsa bandijiimsannaa baradhee eeyyamsiifadhee isa booda sagantaa garaagaraa hirmachuun jalqabee utuu sagantaa sana hirmachuuti kan geeddarame jechuudha. Gaafa geeddaramu akkaataa baay'ee nama dhibu tokkoon waaqayyo na geeddaree ani hin beeku normaalii waaqeffachuumaa gooftaama jaallachuudha. Waan riyaalitiin barbaada egaa ijoollummaa sanatti waan ifa tokko yoo argite ammati dukkana tokko keessa utuu dhaabattu ifi cilaanchilliinsa gama sana wasitti mul'ate gara ifa sanatti deemta mitiire. Ifa natti argamu sana ifa fagoorraan irratti fuusana barbaadaa jira duukaa bu'aa jira malee ani waa'ee tajaajilaa ta'uu fi faarfataa ta'uu waan akkasii yaada hin beeku. Garuu guyyaa tokko ifa guddaa tokkoon argatuun ciisu ifa guddaa sana keessaa toora 4 kan qabu barreeffaman arga. Barreeffamni suni barreeffama sana irratti baakgiraawundii isaa irratti fannoo Kiristoos riil kiroosii isa jedhamu riilii masaa isuma dhiigi coccobu isuma akkas wiriiqqatu isuma arga. Naaf faarfannaan suni toora 4dha. Toora 4 sana irratti argisiiseetu kana jedhi na jechiisa sagaleensa gurra koo irratti dhagahame jechuudha. Isa booda isan jiraatu. Gaafan jedhu sana sagalee guddaan hin jedhan. Sagalee guddaan hin jedhani namni warrumti bishaan gamaayyuu hin dhaga'u turanii jedhan. Ganama ga'anii gaafa na gaafatanii anoon beeku hin jedhe. Garuu iji koo waan sana ija koo keessa leensi ija kootii keessa jira. Narkaan badu yoomiyyuu jechuudha. Akka sanattiin waaqayyo na geeddaree isa booda faarfannaa na keessa dhufuu jalqabe. Yeroo mana barumsaa 7-8 baradhu karaarra faarfachaa deema. Mana keenyaa ka'ee hamma naqee mana barumsaa ga'uutti gungumeen faarfadha. Namatti naasawaan. Innaa yeroon galus akkasuma. Maaliif itti yaadee miti normaalii inni manatti dhufaa isuma natti dhufuun jira jechuudha. So haala kanaan gara faarfataa akka waaqayyo faarfannaadhaaf si barbaadu bartee jechuudha. Ergasii booddee maal goote jechuun kennaa waaqayyo si laatee kana guddifachuudhaafi wanta itti goote maal? Isa boodaan waldaatti
kwaarii keessan jira nan faarfadhaa garuu dhuunfaadhaanis faarfachuun jalqabee gaafa faarfadhu namoonni faarfannaan kee nama eebbisaa eessaa fiddatti faarfannaa kanaa naan jedhu naannootti dhufee naannoo barreeffatee hin jedhaan ittiin akkasii hooyaa isa taanaan bakka kennaa faarfannaa sii kennaa jira sii kenne waaqayyo waan ta'e kana cimsiidhaan namoonni tokko luboonni na gorsanii keessumatti luboota baay'ee jireenya koo keessatti gahee guddaa qaban jiru isaaniin himnaa subsiisaa natti waan isaan natti man sirriitti hin qabadhaa ittiin yaada maal gochuun akkanarra jiru caalaa waan keessa koo dhufe sanaaf immoo kunuunsa akkamii gochuun akkanarra jiru karaa kamirra deemuun akkanarra jiru isaanii hin gaafadha waan isaan natti man sirriitti hin qabadhaa homtuu homaan ittiin fakkaatu ture yeroo sana dhugaa dubbachuudhaaf waa'een uffachuu kophee dhabuu waa'een waan nyaatanii waa'een nyaatan illee gaan dhibu qonnaan bulaa waan nyaatan dhabuu waa'een uffataa waa'een waan namni umurii korra jiru godhatu badanatti nagaamu karaa kan akkamitti waan na keessa jiru sun yeroo si keessatti moo'u waa'ee waan sanaa yaadda sanuma yaadan ture isa booddee faarfannaan kee nama eebbisaa nuu faarfadhu jedhu waldaatti nan faarfadhaa qofaatti kwaarii wajjin nan faarfadhaa utuman jedhu namoonni gaafa na beekan na waamanii nuu faarfadhachuu jalqabanii achumaan gaafanii mana barumsaa sadarkaa olaanaa dhufu fellowshipii keetti qabamee faarfachuun jalqabee dhuunfaadhaan nan faarfadhaa barsiisaan yeroo sana jaarsa gaggeessaa waldaa turan tokko ammoo biyya kan biraa hambaa jiru na fuudhee deemanii na faarfachiisu faarfannaa gaafa isaan na faarfachiisanii mucaa sana nuuf fidii kottu naan jedhanii kottuun deemnaa naan jedhee na fuudhee deemu utuman jedhu isa booda namoonni babbaranii faarfannaa kee kana maaliif hin hojjettu kaastiitti ba'uu qabaa jedhanii isa booda egaa akkaataan itti kaastiitti ba'e immoo waan kan biraadhaa jechuudha saraka akka kanaa hin gara kanatti dhufe. Egaa waa'ee faarfannaa keessumaa waa'ee faarfannaa kee kaasneennaan waa'een walaloo faarfannaa dirqama dhaasuun maaliif namni fakkeenya si godhateedha kan inni waa'ee faarfannaa illee haasa'uudhaaf yoo jedhe faarfannaan kee akka fakkeenyaattidha kan inni qabu jechooti isaa baay'ee diippiidha so suni akkamtiin gara kanaatti dhufe jechuun afaan oromoo illee sirraa jechuun afaan oromoo jechootuma afaan oromoo illee faarfannaa kee irraatiif akkam baramu jira. Akkas jedhu namoonni hin jedhu dhugaa dubbachuu anaaf iyyuu iddoon itti na dhibu jira garuu sana hundumaa waan sini waan ani itti yaadee godhu hin qabu ani waan lama yaada inni jalqabaayii kana hundumaa kan si keessa kaa'u afura waaqayyooti afura qulqulluudha malee waan ifaajeen kee yoo baay'ee miti achi keessatti garuu waan inni lammaffaanii inni tokkoffaanii hojii waaqayyooti hojii waaqayyoo na keessatti hojjetee hin dubbadha malee ofii kooti waan an hojjetee hin qaban inni lammaffaan garuu ani sana keessatti hirmaannaa qaba jedhee kan yaadu maatiin koo abbayin koo baay'ee nama jabaadha ammallee lubbuudhaan hin jiru biyya lafaarra garuu baay'ee waan baay'ee irraa bareeraan ana barsiisaan koo inni jalqabaa isaadha tokko dubbii haalaan dubbataa inni kan biraa immoo inni waan nama kan biraarraa waan haala kan biraarraa yookaan immoo waan seenaa wajjin wal qabatu immoo haasaa yeroo hedduu waan seenaa wajjin wal qabatu wajjin waan haasa'uu fi utuun jaallatiin gaafa waa'ee seenaa kaaftu afaan seenaa kaafta afaan sana kaaftaa sana gidduu sanarra waan baay'ee bareera gorsa isaarra waan baay'ee bareera akka kooleejiitti jechuudha harmeen gosa akkasuma traditional word warra jedhaman jechoota aadawaa ta'anii sana fayyadamti afaan oromoo baay'ee fayyadamu isa kana fayyadamu isaanirra waan baay'ee bareera kanaaf attamittiin iddoo sanatti kana ibsuu kan danda'u isa kam jedhee yeroo barbaadu wanta na keessa jiru wanta isaanirraa bareeda gatii ta'ee fi akka sanaan sun na gargaareera jedhee yaada inni kan biraa immoo yeroo inni sadaffaan ani xinnoo tokko jedhee kan yaadu ani jechoota irra deddeebi'aman
ta'uu hin qabani jedhee gatiin itti amanuuf jechooti sun yookaan jecha lama sadii ibsu jechuurra jecha tokkooni waan lamaan sadan sana yookaan waan tokko yookaan waan lama ibsuun akkamitti akka danda'amu sana amma ta'etti yaada. Kanas iski bal'isiitiin nu ibsi. Fakkeenyaaf amma yeroo dubbattu waan ati dubbattu keessatti amma maatii yeroo walii wajjin dubbatan yoo waan tokko ibsuu barbaadan waan walii galaa tokko namni hundumtuu wanta sana akkati yaadu yoo barbaadan haalaan haasa'u. Haalaan haasa'u haalaan wanta sanaa sana ofii keetii hiikkatteetu akka keetti hiikkattee ani immoo maal gochuun irra jira jettee achirra buuta malee tokko tokkoon si waamanii ati akka godhi jedhanii si barreessanii toora si keessatti hiikisii godhanii ati kana raawwattu yoo taate akkas taataa miti. Maayini konsikweensi isaa maal jedhama deebii isaa sana wajjiniin lafa sii kaa'u sana laallachaa deemtaa jechuudha. Yoo kana goote kana taataa achuma haala waan isaan dubbatan sana keessaa argitaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma faarfannaa jechoota tokko waan lama sadii ibsuun vaaliyuu isaanii teessee lafa keessa jechoonni keenya jechuun wal caalu jechuu miti. Akkaataa hima sanaatti garuu iddoo isaanitti caalaatti dhimma baasan sana isa caalaatti iddoo sanatti waan sana ibsuuf iddee keeyyatta jechuudha. Fakkeenyaaf amma dilbii koo kuusaa koo amanamaa jilba koo humna koo ganamaa. Dilbii koo jechuun dilbii waan tokko miti. Waan hundumtu wanti keeyame dilbii jedhama manu biratti xaafini dilbii dammi dilbiin jira. Siigalee waan hundumaadha. Dilbii gaafa jedhamu maqaasa tokko tokkoon waamta. Amma dilbii xaafii dilbii dammaa dilbii boqqolloo dilbii daaguzaa dilbii sanaa jechuudha. Dilbii yoo jette dilbiini waan sana hundumaa bakka bu'al takka. Yooti garuu fakkeenyaaf damma dilbii yoo jette garuu bakkee dilbii yoo jette garuu sana hundumaa bakka sii bu'a. Waan tokkoon waan lama sadii waan ibsuu danda'u haasa'u. Kanaaf isaan irraa bari'anii malee ofii kooti kireetiiviitii addaa qabaadhees miti. Waan waaqayyo na keessa kaa'edha inni guddaan immoo isa sin jechuudha. Waaqayyo kennaa si laateef waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Maaliif waaqayyo meetii sitti laatee meetii sanaan gurgurtee kanatti ittiin buufattu responsibilitiin sitti dhaga'ameeti. So waaqayyo faarfannaa gaafa si keessa kaa'usi faarfannaa sana utuutti hin dhibaayinii garaa kee guutuudhaan gaafa hojjettus waaqa biraatis hin argattu. Gara albamii tokkoffaa hojjechuutti dhufte jechuudha. Innoo akkam ture? Albeebii tokkoffaa gaafa hojjedhu ani kaasitee hojjedhee hin beeku. Odeeffannoo isaas hin qabu. Nan dhaggeeffadha malee. Asumatti tuqee kan hin darbine jireenya koo irratti dhiibbaa guddaa kan godhe faarfannaa feebeen anaan. Faarfannaa feebeen anaan jireenya koo irratti dhiibbaa guddaa godheera. Na dhiba baay'ee kan babeesii kan kabaas nan dhaggeeffadha yeroo sana hundi isaanii iyyuu gahee mataa isaanii qabu dhiibbaa guddaan irratti godhaniiru nan jaalladhaan kaastii hojjechuu garuu karaa isaas hin beeku badaas immoo koonsern ta'ee hin turreeyyan tokko nan sodaadha maaliif faarfannaan qabadhee jiru kun kaastiitti bahee namaaf bu'aa buusaa namni dhaggeeffata waan jedhu yaadees hin beeku dhugaama dubbachuudhaaf. Yeroo waldaan yeroo faarfadhu gaafa amantoonni ililchanu hamlee makooti waan isaan ililchan natti fakkaata malee dhugaama dubbachuudhaaf waanan jedhu kanatu hamma kanatti dhagaama jedhee miti. Anaannatu qagaruu inni gaafa hubannaan nama anan korra hin caala ka'an tokko ijoolleedha lammaffaa immoo hamma nama tokko nama hubatee bira ga'e miti gatii ta'eef nan sodaadha. Garuu maayinni baacaanii faarfataa baacaa bayyanaa mana keenya dhufee anaanii manuma keenya baadiyyaa dhufee waaqayyootu natti dubbatee faarfannaa kee hojjechiisuu tunurra jira nan hojjedhaa naan jedhee waaqayyo jedhee taanaa keedhee waaqayyoon kadhadheen dhumanii faarfannaa sana hojjenne kan si dhibu gaafa dhufnu gaafa dhufee ani biyya kana gaafa dhufee hin beeku namoota biyyaatii obboleessa koo kutusuu kan barsiisan barsiisonni isaa fi
namoota walitti dhiyaannu namoota waaqayyotu jiru as jiru paarlaamaa ta'anii jiru mana isaanii ta'an ture. Kan dhufee beekamaa hojii wal argine beekamaa Malkaamuu hojii wal barree gamee beekamaatu jira. Istuudiyoo isaatti achi gara Inqulaal Faabrikaa ture iddoon isaa. Waliigallee har'a saampiliin kenne guyyaa tokko gaaf tokko moo dhuftee waraabamta innaan galgala tokko amma sa'aatii gara sa'aatii 12 booda jalqabne gara halkan keessa sa'aatii 6 keessa finne waraabamee mangalee jechuudha biyyatti. Okay, guyyaama tokkotti jechuudha. Isa booda ani biyyattiin galee faarfannaa sana fuudhee kan distribuutii godhe baacaadha jechuudha. Akkuma kanatti bahee lakkoofsi tokko sun. Isa booda namni dhaggeeffatee dinqifatanii namoonni na gaafatu. Akkuma bakka gaafan baadiyyaan jiran ture magaalaa keenyatti magaalaa nooleetti gaafan ol ba'u hundumtu akka rabbashamuu wayii ta'a. Maaliidhaa jedhee gaafan laaloo faarfannaa keetu baheenaan jedhanii makiinaa kan bulchiisaatti fe'anii fidanii namni hundumtu dhaabbateetu wal saamee bitataa ture. Na dinqa ture. Attamitti kun ta'uu danda'e isa hedduun. Maal sitti dhagahame garuu? Baay'ee na dinqa ture. Jechuun tokko waan expecting goone yaanne inni kan biraa immoo amma kana vaaliyuu godhatee namni hundumtu namaaf dhimma baasa jedhee si yaanne. Egaa ani immoo yeroo sana wallaalas kan waan hin tureefi attamittiin namni namaaf amma kana waaqayyoos immoo amma na waan gati jabeessaa na keessa kaa'uu dandeessa jedhu baay'ee kophaa kootti na yaada. Namatti garuu hin dubbanne. Akkas ture siin jechuuf hin jedhee achumaanii 1996 ji'a gaafa masqala keessa kun kan bahe achumaanitti fufee lakkoofsi 2-3 immoo akkuma sanatti ture jechuudha. Kan yeroo sana baay'ee irratti haasa'amaa ture eenyudha reegootni seerudha. Mudannoon isaa wajjiniin wal qabate yookaan immoo yeroo sanas wantoota haasa'amaa ture mana hidhaa seenee kan jedhan jiru wantoota adda addaan haasa'amaa ture. Maaltu ture? Yeroo sana haalli yeroo sana ture miira wal makaatu jira. Namni yerootti jijjiirama barbaade sochii jalqabeedha. Uummanni biyya kana keessumattuu uummanni Oromoo jechuudha. Jijjiirama siyaasaa barbaade barattoonni illee sochii yeroo jalqabeedha yaadattee yaada. Yeroo sana keessadha faarfannaan kun kan dhufe namoonni akka jiramiti konseptii siyaasaa wayii of keessaa qabutti fayyadamaniiru. Ani garuu waan nama dhibu keessaati yeroo faarfannaa sana barreessu waldaa tokko tajaajilaaf dhaqeen ta'a. Nama tokkotu nama nu guddisee tokko jira. Hojjetaa wangeelaa Naggaalliin jedhama. Jira amma biyya kana. Isatu lallaba. Dhabatee lallaba waa'ee Dibooraa, waa'ee Baaraaq, waa'ee Saamsoon, waa'ee Geediyooniini lallaba. Baay'ee lallaba guutame. Faarfannaan kun akkuma jirutu dhufee waa'ee Museefaa dhufee mana keessa guute. Ani yeroo sanatti waa'ee siyaasaa dhiisiiti namni ani beeku iyyuu qubaan lakkaa'ama. Hin beeku ani. Waa'ee matiyoorii yookaan immoo termii siyaasa Oromoo iyyuu hin beeku. Isa booda faarfannaa sanaa har'a barreessee borga nama saba himan faarfadha jechuudha. Sanbata isaa. Namoonni waaqayyoo barbaadina keessa kaa'e ta'uu danda'a. Ayidoon beeku. Ani garuu waa'ee sanaatiif hubannoo siyaasaa iyyuu hin qabu. Sanaaf yaadamee wanti ta'e sin jiru sin jechuu barbaadeen. Garuu waaqayyoo waan barbaade immoo godha. Walirra jechuun haalli siyaasaa yeroo sana tureefis faarfannaan sunis namni gaafa hiikkatu odeensiin akka mataa isaatti isin hiikkata saba ta'eefi gara sanatti deeme jechuudha. Malee ati intentionii sana ani sana yaade miti. Maaliif kana wajjin wal qabsiisanii namooti baay'inni faarfannaanii waan akkasii wajjin related ta'uu hin qabu. Doonillee waan wangeela ta'uu qaba wanta jedhanii sababani jechuun directly wanta waa'ee fayyinaas haa ta'u waa'ee wangeelaa ta'uu qaba jedhanii kan kaasan jiru. Sana irratti komentii maalii qabda? Faarfannaanii sana ta'uu qabaadhaan hin ta'u. Lallabas haa ta'u faarfannaas haa ta'u sana ta'uu qabaadhaan hin ta'u. Waan waaqayyoo jechuu barbaade sanatu ta'a.
anamman waaqayyoon bakka bu'ee nan dubbadha nan haasa'a yoon ta'e waan waaqayyo jechuu barbaade sana beekee dubbachuun narra jira malee waan ta'uu qabaa sanaan hin jedha taanaan kan waaqayyo miti kan kootiif kan keeti malee. Amma yeroo baay'ee maa inni ani dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee siyaasaa konsernii hin qabu sitti meera. Garuu ani waa'ee haqaa dubbachuun jaalladha. Waa'ee haqaa dubbachuun hin jaalladha. Yoomiyyuu nan dubbadha sagan. Namoonni tokko tokko waaqayyoon isa fayyisu akka beekan waaqayyoon isa abbaa firdii qajeelaa immoo beekuutu namarra jira. Hin fayyisa miti waaqayyo. Waaqayyo akka fayyisu akka jaallatu akka adabu akka fayyisu akka cabsu yeroo akka faanni fayyisu beennu ilaallu hubannu fayyisuu isaa duwwaan nuu galuu kan qabu inni nuu gala miti dhugaadha garuu akka inni immoo cabsu akka jaallatu immoo akka inni immoo qontootu akka inni adabu akka gara laafessa ta'e immoo abbaa firdii qajeelaa akka ta'e akka inni murteessu dabaaf akka inni nama gaafatu beekuun kun wal nama gaafachiisu. Addunyaa waaqayyo keessa jirutti miti keessa jiru jiraannee miti addunyaadhuma warra waaqayyoon jiru jedhan gidduutti waaqayyo abbaa firdii qajeelaati. Mitire? Sirrii. Kanaaf isa kanas dubbachuun nurra jira. Kanaaf waa'ee araara waaqayyo guddaadha. Waa'een fayyisuu waaqayyo guddaadha. Dinqifannee nu miti laftii ajaa'ibsiifatee hin fixu. Guddummaasa. Garuu maa inni waa'ee sana haasa'uu keenya duwwaa otoo hin ta'in waa waaqayyo barbaadu irratti yeroo xiyyeeffannu waa waaqayyo barbaadu waan hundumaa isaati. Maali waan tokko duwwaa miti. Waan nuyi barbaadnu duwwaa barbaada miti waaqayyo. Numaaf iyyuu waan nuyi barbaadnu nu fayyada miti. Simdi. Waan nu barbaachisutu nu gargaara. Mitire? Waan nu fayyadu waan nuyi feenu fedha keenya guutuu danda'a. Waan nuyi barbaadnu anaaf siif mijatee nu kofalchiisuu danda'a har'a. Nu gammachiisuu danda'a garuu nu fayyadu. Maaliif? Waan nu barbaachisu miti waan ta'e. Gaaffiin amma taane si gaafadhu deebii laachuudhaa fi namni sirrii jedhee yaadanna. Garaagarummaan sirbaaf faarfannaa cubbuu fi cubbuumni wanta jedhamu jiranna namooti konfiis godhan ta'an jiru. Cubbuudhaa cubbuumni akkati deebistu osoo hin ta'in garaagarummaa isaanii fi namootaaf akka barumsa ta'utti jechuudha. Galatoomi gaaffii cimaadha garuu cubbuudhaaf cubbuu mitii isa jedhu kiristiyaanonni hundumtuu beeka. Yeroo justify gochuu barbaadan komproomaayizii gochuu gaafa barbaadanii yoo ta'e irraa kan hafe akka inni cubbuu ta'e kiristiyaanonni hundumtuu beeka. Cubbuuf cubbuu ta'uu dhiisuu isaa jechuudha. Waa'ee wal fakkaachuu isaanii garuu ani maalin jedhaa gaafa gooftaa fudhannetti si deebisa. Gaafa gooftaa fudhatte ammati maal jette? Moo itti dhalatte moo gooftaa faamilii keessatti dhalatte? Gaafa gooftaa fudhadheeni gaafa namni kan biraas gooftaa Yesuusiin amanatu abanneen ilaalla waldaa keessatti isa ta'u iddoo biraatti isa ta'u maal jedhu? Seexana biyya lafaaf hojiisa kan biraa hojii foonii maal godheera? Ganeera. Namni kan inni sirbi kan inni sirbamu hafuuraaf lubbuudhaan moo fooniif sirba? Fooniif. Waan nuyi ganne moo waan nuyi fudhanne keessa jiru? Warra ganne keessa. Kun badaa waan nama rakkisu miti. Waa gara wal fakkeenya isaatti yeroo darbu akka hubadhutti sirbii aadaa saba tokkoo afaan eenyummaa isaa hin ibsa. Dhuguma. Garuu gaafa ruumii kiristiyaanummaa keessa gaafa dhufnu waan macaafni qulqulluunii cubbutti nu geessa jedhee dubbatu nutti hime sanaa ala wanti nuyi goonu sirba iyyuu hin ta'e malee sirba ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf amma warroota waaqolii tolfamaadhaaf aarsaa dhiyeessanii jedhamti macaafni qulqulluun kakuu moofaa keessatti yoo ilaalte sabni Israa'el gaafa inni
waaqa tolfamaa waaqessu maal jedhaanii sabni koo akkas ta'e akka attamitti akka waaqayyoo komatu argita. Jarri suni kallattiidhaanii dhaqaniitu waaqa tolfamaaf gadi gugguufanii sagadanii dhagaatti dhibaafatanii yookaan waan nuyi dugda duubatti abboota keenya irraa dhagaa turre sana waaqa tolfamaadhaaf waa godhan miti. Waan waaqayyootti hin tolle godhan. Waan waaqa tolfamaadhaaf aarsaa ta'uu hojjetanii. Hojii isaan hojjetan sanatu waaqa tolfamaadhaaf aarsaadha. Kanaaf afaan waaqayyootti hin komatu kan biraadha jechuudha. Wal fakkeenyi faarfannaa fi sirbaayii nuyi nama hundumaaf jedhe biyya lafaa hundumaaf kan kenname tokkicha ilma waaqayyo nama isatti hin amanneef kan itti faradame namni isaa amanate kan ittiin fayyi tokkicha waaqayyoof nama walitti araarse Yesuus Kiristoosiin jajan faarfannaan hojii waaqayyoo hojjete himuudha. Mootummaa waaqayyoo labsuudha. Hojii waaqayyoo hojjete sana himnee fixuu dadhabneef. Faarfattoonni duris turan irra jiru boris itti fufu garuu hin dhumu beektaa irraa dubbanna malee. Inni sun immoo maa inni guddina saba tokkoo, guddina biyya tokkoo, guddina aadaa tokkoo himuudha. Akkasumatti bareedina isaa maa inni bifa isaa hammam akka inni ilmoo namaatiin mijataa ta'e jireenya biyya lafaa kanaaf akkamitti akka inni namaa ta'u guddina saba sana, guddina aadaa isaa, guddina afaan isaa, guddina biyya isaatii dubbachuudha sirbii. Inni kun garuu tokkoof tokko guddummaa waaqayyo. Yeroo hundumaa waan na ajaa'ibsitu hojii waaqayyo karaa Kiristoos ilma namaatiif hojjete. Hangana dinqifadhee fituu bakka. Yeroo hundumaa na yaada, yeroo hundumaa haasa'uu na yaala, yeroo hundumaa faarfachuu na yaala. Garuu itti akkeessuu hin dadhabe. Namni hundumtuu ni waccina bakka hundumti keenya wal harkaa fuune itti nakkatu hojii guddaan kana caalee jiru. Nuyi kanuma dubbanna. Hamma gaafa gooftaa Yesuus deebi'ee dhufutti jechuudha. Kanaaf nuyi isa kana dubbanna isaanis isa sana dubbatu garaagarummaan isaas akkasiin jechuudha. Kanaaf walitti firoomsuu warri barbaadanii walitti firoomuu hin danda'u. Hin danda'u. Amma fakkeenyaaf namooti faarfattoota ta'anii asitti kaasuun illee barbaachisu garuu namaaf warri faarfatan jiru jechuun jabaadhu barri kun hin darbaa rakkinni kun hin darbaa jabaadhuudhaanii kan jajjabeessan jiru. Faarfannaa sanaa utuu amma sirbituun tokko walaloo sanaa fi yeedaloo sana fayyadame bakka sirrimatti sirbatti wanta diffaayinii gochuu dandeessu tokko sadarkaa albamii keessa iyyuu galee kan babba'u jira. Isa akkamittiin ilaalta? Egaa faarfannaanii faarfattootuma durii yoo ilaalte faarfannaanii akkaataa itti waaqa si keessa kaa'udha. Al tokko profeesii ta'uu danda'a. Hin beektu. Waaqayyoo akka jedhiitti dubbadhu saba kanatti jedhamti Museetti. Akkuma inni jedhee dubbata. Faarfataa tokko jabaadhu si qaqqabaan jira jedhiitti naayimi saba kanatti illee yoonni itti dubbate yoonni akka jedhee dubbate sagalee waaqayyoo ta'uu danda'a. Garuu isa sana wajjin miti. Garuu maa inni waaqayyoo akkana jedhee dubbata waan ta'eef. Warri sirban garuu waaqayyoo akkana jedhanii dubbatan. Miti? Nuyi waaqayyoo akkana jedhee jennee dubbanna. Kanaafi yeroo tokko tokko inni fakkeessuuf jedhanii fi inni dhugaatti waaqayyo nama keessa kaa'ee jedhu namnu beeka. Namnu beeka. Hawaasi keenya yookiis immoo hawaasni kiristiyaanaa warri faarfannaa dhaggeeffatan hundumtu isa iyyuu miti kiristiyaanuma kan hin taane namoonni baay'een faarfannaa keessa dhoksaa jiruu fi maal dubbachuu akka inni barbaade yooti gaafatte sitti himu. Maaliif beektaa? Biyyi lafaa isaanii gamsisee gooftaan qabanii faarfannaa dhaggeeffatanii kan boqotan nama baay'ee jira. Namichi tokko maallaan jedhe sitti fakkaate ani amantiin koo kan biraadhaa jedhe. Garuu yoon faarfannaa dhaggeeffadhe malee hirribinaan qabu naan jedhe. Naan faarfannaa dhaggeeffattee raftaa waan jedhe.
utuu abbaa faarfannaa mootu argatte guutummaa guutuutti fayyaa taataa jedheen itti dubbadhe waa'ee Kiristoosiin itti hin fedhu naan jedhe. Maaliif jedheen yeroo dheeraa erga na wajjiniin haasa'ee booddee waan baay'ee keessa akka jiru sodaa baay'ee akka qabu natti himee ani amantii kanaaf amantii kiristiyaanummaa kanaaf nama mijatu miti naan jedhee natti dubbate. Innaan nama akka keetiin mijatan niin jedhee seenaa Paawulos faa namoota waa'ee isaanii dubbatanii ani akkasin ture jedhanii itti dubbadheen dubbii Waaqayyootti mee manni irraa adda ba'e garuu maallaan jedhe namni suni ani faarfannaa dhaggeeffadhee irra farribaa naan jedhe natti dubbate. Maaliin siin jechuuf jedhe warri biyya lafaayyuu warrumti gooftaa hin qabneyyuu isatti boqotu faarfannaatti boqotu. Kanaaf akkataatti Waaqayyoo ergaa sana nama sana keessa kaa'e hin beennu difaa hin gochuu hin dandeenyu. Ani hin danda'u gama Waaqayyoo na gaafate. Garuu maa inni akka dubbii Waaqayyooti ta'uu qaba. Hin beekama kan ofiisaa kan ta'e bifa mataa isaatii qaba. Karaa mataa isaatii qaba. Akkaataa mataa isaatii qaba. Akka itti laphee namaatti dhufu qaba siin jechuuf jedhee. Amma maaliifi wantoota waa'ee faarfannaa wajjin wal qabatu yeroo kaasnee haasofnu namooti bakka faarfannaa addisuun fa'aa faarfatan jedhan jiru. Bakka warra bara kana keessa ba'aa jiranii utuun dhaggeeffatiin akkasumatti kan jaj godhan jiru. Addisuun faarfannaa amma bara kana ba'aa jiran akkamtiin ilaala? Inni kun nama baay'ee taaneetu mari'annee bayeessaa. Ani dhugaa dubbachuudhaaf warra akkas jedhanis ofumaati. Ofumaati. Baay'een namaayyuu qalbii itti kennee faarfannaa waan dhaggeeffachaa jiru natti fakkaatu. Kan eenyuyyuu. Baay'een isaanii callisaniiti. Hin dhaggeeffatan. Amallee hawaasa keenyaa kuni attamitti fakkaate. Waan inni jibbu wal fakkaata. Waan inni jaallatu wal fakkaata. Beekta miti kan? Tifoozoo maal? Waan inni jibbu wal fakkaata, waan inni jaallatu wal fakkaata. Yooti amma fakkeenyaa fi waan inni hubanne tokko, waan inni si'achi hubatu tokko, namoonni keenya nami tokko waan inni si'achi hubatu tokko yooti dubbatte waan sana ganaa hubata. Fuulduratti hubata waan ta'eef amma garuu sirkaan fudhatu. Akka waan itti karaarraa kaateetti kan yaadu jira. Ani faarfannaa yeroo sana kan fakkeenyaaf yeroo inni jalqabne faarfannaan akka ammaatti hojjechuun isaa sin rakkisu. Keessuma baataa organamaa hojjetamee ba'a. Yeroo sanatti yeroo faarfannaan hin jirretti waan dhaggeeffatameef ta'uu danda'a kan keenya baay'inaan jechuudha. Inni kan biraa hin beeknu dhoksaasa keessa jiru akkaataatti namni ilaaleedha. An faarfannaa amma ba'aa jiru baay'inni inqifadha dhugaa dubbachuudhaaf. Dhugaa masitti himuudhaaf. Namatu garuu jireenyi hafuura isaatii yookiis dhimma hafuuraa inni akka duriitti cimsee waan hin qabneefi ofii isaatii waan laaffiseefi dhaggeettiinsaa baay'ee waan miidhame natti fakkaata. Durii waan baay'eensaa waan amantii bu'aa wajjin walitti nufu beektaa. Waa'ee hafuuraa bu'aa wajjin walitti nufu. Waa'ee baay'ee kophaatti kunuunfamee ta'a. Amma garuu waa'ee hafuuraa baay'eensaa waan bu'aa waa argachuuf waa dhabu wajjin waa wal qabateef namni baay'ee hubannaa isaa manca'eera. Dhugaa sitti himuudhaaf. Yoo inni tokkoon soba ta'e hundumtu sobduudha. Yoo inni tokkoon hatta ta'e hundumtu hattuudha. Yoo inni tokko immoo waan biraa godhate inni sunis kanuma akkasittiinitu jeji ta'a. Inni kun gaarii miti. Faarfannoon nama jiranii an baay'ina ajaa'ibu. Maaliif sitti fakkaate? Ani hunda isaanii keessa waan bara. Akkaataatti Waaqayyoo nama keessa kaa'utu na dhiiba bakka. Na diinqa bakka dhugaama dubbachuudhaaf. Mana gootti taa'itanii gaafan kophaa koo deemus dhaggeeffadhee na diinqa. Faarfannaa afaan Amaariffaasii nan dhaggeeffadhaa. Afaan Oromoo nan dhaggeeffadhaa. Na diinqa. Yeroo tokko tokko immoo maal godhu sitti fakkaate? Iddoo tokko tokkotti dhugaatti dhiirariin jiru wanti sirrachuu qabu. Ijoolleen keenya warri tokko tokko mooraaliidhaan fuudhaniitu piichii ala godhu. Waan hin barbaachifne akka namni dubbatu itti farsanii jechuudha. Yeroo tokko tokko isa tokko tokko immoo
An araban immoo karaarra maqsaniitu achumatti namniyyuu funyaaniin dhaggeeffachuu miti. Funyaaniin foolii akkam fuunee iddoo isaanitti godhan jira. Kun hafuu qaba baay'ee. Faarfataan waan inni fidu sana dhaggeeffataniitu dubbii waaqayyootiin ilaalanii faarfannaan kee kunii gaariidha. Waldaa qaba miti faarfataan. Gaariidha garuu. Waldaa isaatti yoo isatti himuu baatte waldaa isaatti himuu dandeessa. Yookaan sooshaal miidiyaa isaarra kaa'uu dandeessa. Ilaa kanan sirreessi. Akka dubbii waaqayyootti kun sirrachuu qaba. Malee gaariidha faarfannaan kee. Yookaan immoo gaarii miti kana geeddari. Yoo jettiin ta'a rakkoo hin qabu. Irraa barata malee waan ta'uu hin qabu. Garuu akkasumatti walumaa gala faarfannaan amma ba'aa jiru faarfannaa duriifammaa inni jedhamu gaarii miti. Faarfannaan durii hin turre amma malee kan jedhanis jiru. Namoonni immoo waan ammaa malee waan durii malee immoo waan ammaa jedhanis sirrii miti. Dhugaama sitti muudhaafan. Waaqayyo kaleessas akka dubbatu har'as hin dubbata. Bor gaafa nu hin jirres hin dubbata. Afaan waaqayyoo murteessuu yookiis daangessuu hin dandeenye. Karaa waaqayyoo daangessuu hin dandeenye. Kallattii waaqayyoo daangessuu hin dandeenye. Guyyaa waaqayyoo daangessuu hin dandeenye. Waan kamiiniyyuu waaqayyoo karaa barbaade hojjetaa dubbata. Garuu maa inni an dhaggeeffachuu dhaga'u. Yoo mastiin tolle ta'ellee abbaa sanatti immoo gaarii malee akka jedhanii miidiyaa irratti haasa'anii yookaan immoo akka jedhanii mogolee namootaa yookiis immoo faarfattootaa lallaboota argutuun gaarii miti. Tolee kan daawwachaa jirtan Michuu Poodkaastiidha. Michuu Poodkaastiin torbaniin Faaruu Miidiyaa irratti kan isiniif dhiyaatudha. Kanaaf Faaruu Miidiyaa sabiskiraayib gochuun dagatina. Akkasumas immoo nama keessumaa goonii akka isiniif dhiyeessinu barbaadan komentii irratti nuuf kaa'uun dagatina. Tolad yeroo bareedaa wanta ciccimaa barumsa gaarii dabarsaa irra deemee abdii guddaa qaba. So albamii tokkoffaa baastee ergasii tajaajila jechuun konfiraansii isa dura iyyuu jalqabdeettamne sana booddee jireenya kee gara kamitti jijjiirame? Egaa isa booda normaalii tajaajiluma keessanii seenee baay'ee deeman ture gara isa booda gaafa beekamtii namoota biratti gaafa namoota wajjin walitti dhufuu jalqabu iddoo baay'eetti gaafa affeeramuu jalqabu gaaffii namoonni na gaafatanii humna kooli sigalee ani waan inni baay'ee baradhoo ifaatti fakkaata eessaa fiddati kan afaanaa jiru ani immoo beekee hin deebisu normaalii na yaadadha barsiisaan tokko amma Arsii Yuunivarsiitii barsiisaa Dookter Amma yeroo sana immoo kolleejjii barsiisota naqamtee jira. Baasaa beekuu dandeessu maqaalee nama afaan Oromoodha barnoota ati na affeeree eessaa fiddaati jecha kana qora baay'ee na dinqee eessaa fiddee eessa ta'ee si barsiisaa naan jedhanii gaafatan. Naannoo namni na barsiisu hin jiru abbayyee makoo farmee qorraan baree hin jedhee itti dubbadhe jechuudha. Raajeffate baay'ee ajaa'ibsifatee naa bilbilee jabeessa ture. Akka waan waa beekuu normaali. Beekumsuma waa itti dhufee waa itti fakkaata. Warra kaanitti immoo kan cara waa itti fakkaata yeroo sana. Na isa booda iddoo baay'een deddeeman ture. Waaqayyoof hojjechuu baay'een jaalladha. Garuu jireenya koo keessatti haala maatii kootii yeroo ilaalu nama yeroo isaa kennee hojii akkasiitiif olii gaddeematu hin ta'in nama xaaree mannaaggatee maatii isaa danda'achuu qabuun akka ittiin of yaada. Garuu sun hin taane egaa waaqayyoon manuu danda'eera. Isa booda na sodaachuun jalqabee sii galee maal siin jedhu sitti fakkaate waldaatti gaafa tajaajiltee baatu waaqayyo si haa eebbisu ayyaana isaa siif haa baay'isu hamma dhumaatti jabeessee si haa dhaabu jedhanii bu'aa sii kadhatu. Isa booda immoo maal jedhanii si gorsu sitti fakkaate ati dargaggeessa eeggannaa godhe egaa hin kuftaa siin jedhu baay'een sodaadhan kana jecha sana gatiin sodaadhuufi maal yaa waaqayyo jedha baay'ee sodaadhan ture nan eeggadhasiin ture. Isa booddee waaqayyo na gargaare normaalii utuma qophii
jechuun isa namni yeroo dheeraa lagjarii godheetti qophaa'ee gaa'ela godhatu tun ta'in abshaalummaa isaas hin qabu gara gaa'elaatti dhufe isa booda jireenya mataa koon jalqabee egaa waa'ee kana dhabu waa'ee argachuu waa'ee dhabu waa'ee beela waa'ee nyaachuu tun ta'in akkamittiin waamicha waaqayyotti na waame kana fiixaan baasuu danda'a jedhudha yeroo hundumaa yaaddoon koo kanaaf waan baay'ee sanan sodaadha namni yeroo jireenyi ulfaatu karaa barbaada waan ittiin bulu waan inni itti maatisaa geggeeffatu yoo uffatee irraa sirriitti uffatu nyaatu manni isaa hin qajeeluuf yoo ta'e karaa ittiin sana riskii of godhe manna aggatame dire garuu nan sodaadhaan karaan kun karaa waaqayyo barbaadeedha wanta kana jalqabee ragatiin ta'eefi dhaloota kanaaf fakkeenya gadhee ta'urra ani gatiin kaffaluu narra jiru kaffalee karaa kana karaa sirriirra deemsu narra jira jireenya kana waan jedhu murteeffadha jechuudha. Akkamti wal bartanii yaada warraa keessa? Ani karaa nan argeen isheen mana barumsaa koleejii baratti Gimbiiti. Inni waan argee gaafa argu baay'ee jaalladheeni. Isa booddee bukkee qabee ofii koon gaafa inni baay'isee. Nan sodaadheen durbaa wajjin haasa'u gatiin sodaadhuufi. Naman itti ergadhee barsiisaa ishee wajjin barattu tokko isan itti ergee gaafachiifadhee isa booddee hin turte jechuudha. Waggaa tokko ol turte gara waggaa lammaffaatti kan deebiin haalatte. Akka sanaa obsa guddaa qabda. Yaa ani jireenya koo keessatti waan lapheen koo itti amanuu fi gatii kaffaluudhaaf yeroo hundumaa nan jaalladha. Waan lapheen koo itti amanneef garuu tola yoo naa kennaniif tola hin jiru keessi koo jireenya akkasiin qaba. Uumama koota akkasii. Waan namni natti murra caala waan keessa kootti caalaatti keessi koo laphee keessi koo fudhate sanaaf gatii baasuun natti tola. Yoo dukkana iyyuu ta'e ha dukkanaa iyyuu malee keessi kootti amana taanaan dukkana sana karaan ittiin keessa darbuu yaada malee dukkana kanarraa maqee darbuu hin barbaadu. Akka ittiin of barsiisee waaqayyoos akka ittiin leenjiseera. Kallattii sirriidha. So albeemii sadaffaa isa booda albeemii sadaffaa kan inni hojjedhe bara 1999 almost gara 2002 kan inni ba'e yeroo sana albeema sadaffaa yeroo hojjedhu asti deddeebi'anii chaalenjii qaba ture egaa yeroo sana isheen kan hojjettu aanaarra ture. Kan jiraannu achuma achi deddeebi'uun baay'ee ulfaata ta'ee jira. Fiqaaduu Rehoboot mana faarfannaa Rehoboot beektaa. Isa dhaqanii yeroo sana faarfannaa sana raabsee. Isa lakkoofsa lamaa beetaraayii kan jedhamu tokko as jiru isaan ture kan raabsee. Lakkoofsa sadii immoo Fiqaaduudha. Mi'a kee baaddee attamiin galaanni isaa kan jiru jechuudha. Isa booda inni yeroo Fiqaaduun isa raabse booda 99 sana yerooma sana keessanii gara Gimbiitti muuvii godhean gara magaalaa Gimbiitti muuvii goone isa booda lakkoofsa 4 kan hojjedhee as Birook biratti ture. Birook Feesaa? Naannoo Dambaliin jira yeroo sana Birookii. Faarfannaa sadii kan naaf hojjete yeroo sana Daawit Lammiidha. Daawit Lammii yeroo sana irra jalqabaa. Isa kaaniin Birookii hojjete faarfannaa tokko mucaa Saamsoon jedhamu tokko hojjete. Lakkoofsa 4 irraan gahee immoo mana faarfannaa Keebiroon kan jedhamu tokkos naannoo Tustara kan jiranii Tsiyoonfaa kan jedhaman tokko isaantu raabsee. Egaa yeroo sana faarfannaa miti gabaarra ooluudha. Birrii xiqqoo nuu kennu. Faarfannaan sana gabaarra ooluu isaatii kan nuyi jennu malee ani birrii amma naa kenna birrii waan madhuu naan jennaa inni al tokko birrii baay'ee dha birrii 25 naa kaffaliin jedheen. Naani sittiin xinnaatu jedhee na gaafate namichi inni narraa bitu jechuudha. Na birrii sana naa kaffalee na isumaanii fuudhee raabsate inni yeroo sana egaa kaastiin baay'ee gurgurama ture jechuudha. Utuma jennuutii dhufnee lakkoofsa 5 immoo yeroo sana dhiyoodha inni.
lakkoofsa 5 immoo egaa mucaanuma nuyi nu biratti guddate Teediidha kan hojjete astii muuziqaa isaa inni isa yeroo dhiyooti. Akkasuma jennee deemaa dhufne egaa an jireenya koo keessatti baay'ee isa jireenya tajaajilaa caalaa jireenya kiristiyaanummaa jireenya isaatti boqoddean. Kana ni maddu kana. Tajaajila isaa caalaa. Kan ta'uu qabus isaa caalaa ani dhugaa isaatti naara galfadheen kiristiyaanummaa. Kanaaf kanuma sitti. Kan ta'uu qabus sanadha jechuun waaqayyoo jireenya akkamii dabarsitee osoo hin ta'in maal tajaajilte biti kan inni si gaafatu. Boorri jireenya keedha kan inni ilaalu. So albamii 5ffaarra geesse garuu kana gidduutti wantan si gaafachuu barbaadu akkuma jalqabaa kaasee haasaa ture namni siin fakkeenya si godhata. So namni of dudduubaati karaa faarfannaa jechuun nama kennaa faarfannaa qabu tokko gaayir gootee gorsitee karaa kallattiin irra deemuu danda'u itti agarsiistee akka sagalee waaqayyootti gorsitee of jalatti guddisaa jirtu jira. Inni kun egaa xiqqoo wiinsa ta'uu danda'a. Maaliif gaaffiin kee gaaffii sirriidha. Nama baluun guddisaan jira baluun hin guddisee jedhee himachuu yammatti hin danda'u. Jiraachuu meeshaa maqaa yoo waamuudhaaf maaliif beektaa namni tokko nama hin guddisu. Namni tokko nama guddisuu hin danda'u. Nama tokko irraa waan tokko argatta. Nama tokko irraa immoo waan tokko argatta. Ijoollee dhumayyuu haadhaaf abbaaf firoota gidduutti guddatu malee abbaa duwwaa yookaan haadha duwwaa guddisa miti. Ijoollee kee. Ani waan narraa eegamu nan gumaachaa namni kan biraan immoo itti dabala. Akkas jedhe miti ree Paawuloos annan dhaabee Apoloosii bishaanitti naqee inni waaqayyo immoo hin guddisee jedhe. Na waan kan jireenya namaa ol kaasu kan guddisu kan tirasa barbaadamu sanatti kan fidu waaqayyoodha. Ati garuu itti dadhabda. Utuu ta'e immoo kan hawwitu qabda. Fakkeenyaaf ani jireenya koo keessatti kana jedhee himachuu warra jiraniin himu. Warra keessi koo baay'ee miidhamee tokko yoon sitti mi'a nama jalqabuma kaasee muuziqaa afuuraa keessatti yaaddoo waan hin qabuu fi ijoollee muuziqanyoota guddisuu yaaleen ture. Ijoolleen suni fakkeenyaaf inni mucaan tokko jira. Mucaan sun dandeettii cimaa qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf eenyu kan dinqifatu dandeettii cimaa qaba. Hamma dandeettii waa karaa kanarra deemi jedhee barsiiseera. Garuu biyya kana dhufeetu waan garaagaraa keessa galee muuziqaa afuuraa dhiisee gara kan biraatti deemee jechuudha. Kan biraan tokko immoo jira innis akkasuma mucaa tokko qofannaa wajjin jira. Ijoollee kana baay'ee nabdadhan ture. Miti kan koomitii kan nama hundumaa faarfannaa afuuraa irratti dhiibbaa gochuu danda'u muuziqaa kanarratti jedhee waan anawuu fi dandeettii isaaniitti waan hin amanuuf jechuudha. Akka yaada hin taane. Yeroon itti waan gadhee anarraa bartan natti maamee waan har'a akkasin jireenya irra keessa jirtan kana akkasin taatanii fi waan gadhee isin anarraa barta yoo jiraate natti maa. Qalbii koon diddiirradhaa yeroo isaan gaafa dhufaa jira. Egaa badaallee qaamaa waliin agarru. Egaa warri kun warra xinnoo keessi koo baay'ee itti miidhameedha. Warra jiran immoo hin amadduusin jechuudha. Gaafa isaan guddatan iddoo gaariitti. Kanuma wal qabsiisee ergatti kaaste chaalenjiin muuziqeessota waldaa kiristiyaanaa keessa jiran hin argina jechuun charchi keessaa ba'anii gara sirba hojjechuutti waan akkasii kan deeman jechuudha. Amma understand gootutti challenge maaltu isaan mudata jechuun akkamtiin ilaalta? Ani karaa laman ilaalaa. Karaan suni normaalii waanuma beekamuudha. Muuziqanyoota kan sirba hojjechuun isaanii yeroo tokko dirqisiifamaniiti. Dirqamanii jechuudha.
dirqisiifamaniitu hin ta'in dirqama. Maa inni waldaa akka waldaatti yoo ilaaltee har'a xiqqoo wayya gaariidha malee waggaa 5-6 dura inni jiru muuziqaanyaanii waldaa keessatti muuziqaa namumaa bakka callumedhee jedhu malee dhannumti waan itti ta'eef waan isa gammachiisuuf waan taphatutti fakkaata malee waldaa kiristiyaanaatti muuziqaanii hojii muuziqaa tajaajilatti hin fakkaatu. Waa'ee waan inni nyaatu waa'ee inni dhuguu hin yaadamu. Achitti garaagarummaa inni qabu faarfataa fi muuziqaanyaanii faarfannaa akka tajaajilaatti yoo fudhatan iyyuu akkuma muuziqaanyaa waa'een jireenya isaatii immoo waan barbaachisu isaaniitti hin fakkaatu waldaatti. Ani isa kana jajjabinaan nan dubbadha. Muuziqaanyaa immoo muuziqaan isaas akka tajaajilaatti miti utuu hin ta'in waan isa gammachiisuuf injooyi gochuudhaaf waan inni dhufee taphatutti fakkaata. Gaggeessitoota waldaatti. Waan immoo achi bahee immoo waan nyaatu waan dhugu waan uffatu waan barbaachisutti hin fakkaatu. Achirratti kan isaan wal gatan jechuudha. Amma kanaaf maal godhuu hin dirqamu. Innumti waa gochuufi immoo hafee krediitii ma kennuufi hin jira miti amma. Waallee sii gochuu hin dadhabne garuu. Ati nama barbaachisaadha. Nama baay'ee nu fayyadaa jirtudha. Hojiin ati hojjechaa jirtu kun hojii guddaadha. Mana kana keessatti ati nama barbaachisaadha. Guyyaan gaarii dhufuu danda'a. Nus sii kaffallee gammaduu dandeenya. Si gammachiisuu dandeenya. Hojii hojjettu kanas ija isaa argitee gammaduu dandeessa. Jabaadhuu hin jedhan. Kanallee hin qabu muuziqaanyaan. Dhugaasitti muudhaaf. Kanaaf maa inni galatoomillee hin jedhanii. Kanaaf muuziqaanyoonni maa inni waldaa wajjin firoom isaanii kan inni laafuuf yeroo baay'ee kanaafi. Iddoon qophaa'ee isaan eeggatu immoo jira. Qophaa'ee kan isaan eeggatu meeshaa hundumaa qopheeffate. Asii waldaatii meeshaa kana fidaa yoo jedhan fidan waldaan. Saawundi siistemiin akka barbaachisutti namananii waldoonni baay'een har'allee gaariidha. Waggaa 5-6 dura jechuudha. Saawundi siistemiin gaariin akka barbaachisu, kiiboordii gaariin, maayikii gaariin akka barbaachisu takka gonkumaatti namanan. Maal godhu dur dibbeedhaan faarfataa turre miti. Ndaa'um gaarii miti bara hin taane fideedhu isaan jedhanii kan yaadan jiru. Baadiyyaa qofa miti magaalaa keessa ta'anii iyyuu jechuudha. Garuu immoo kan immoo sana itti amanan hin jiran jechuu koo miti. Warri gochuu yaadanii humna dhaban jiru. Warroota gochuu danda'anii gonkumaan barbaanne kan hin feene jiru. Kun hundumtuu maa inni haamilee muuziqaanyaa irratti dhiibbaa guddaa qaba. Kanaaf maal godhu warri sun immoo warri sirbaa immoo tokko mallaqa qabu. Inni kan biraa krediitii kennuufi hin kabajuuni ogummaa isaanii. Inni kan biraa immoo meeshaa isaan barbaadan dhiyeessuufi danda'u. Kanaaf filatu. Kan isaan dhaban achi gaafa dhaqan maa inni jireenya isaanii dhabu. Jireenya fuula isaanii dhabu. Foon isaanii ittiin fayyadamu. Kanaaf gaafa dhaqan achitti ana fayyadanii dhaqanii. Dhanneetu hojjennee argannoo ogummaa dheedanii dhaqu. Dallanee kana anis jiraachuu danda'u. Nama waan ta'aniif gaafa baay'ee rakkatanii jechuudha. Kanaafitu waldaa keessaati kan isaan baay'inaan ijoollee waldaa keessatti kan isaan qabamanii turuu hin dandeenyeef. Fakkeenyaaf na yaadadhaanii muuziqaa waldaatii hojjechaa, istuudiyoo hojjechaa, taankiyuu fayyaa ta'ii nu tajaajilte kan ittiin hin jedhamne beekaan dura jechuudha. Kun immoo maa inni namni akka inni sana keessaa egziit godhu, keessaa babaa adeemu. Waldaa keessatti muuziqaanii gaariin akka inni hin jiraanne, walitti fufiinsa akka hin jiraanne. Tokko dhufee jalqabee dhiisee sokkaa silaa lafanni dhaabee jalqabuu kan qabu inni tokko ma dhufee lafaa jalqabsiisa. Isa booddee waldaa sana keessatti muuziqaan gadi bu'e jechuun sochiin faarfannaa yookiis immoo haalli namni fedhii namni faarfattoonni faarfannaa iddoo sanatti faarfachuuf qaban tootaalii hin deemaa jechuudha akkuma sana. Kanaaf dhiibbaan inni qabu guddaadha. Kanaanii kan isaan rakkataniiti kan isaan jedhanii kan isaan akkas ta'anii yeroo baay'ee. Umurii isaan irra jiran sanatti immoo yoo rakkatte iyyuu
borin darbaatii obsi yoo jette umurii isaan keessa jiran suni kana gurratti hin dhagaanii qabu. Kanaan miidhama ofiis miidhama sanatti galu waan barbaadan sanas immoo walitti fufiinsaan argachuu hin danda'anii kanaaf miidhamu waldaanis kanaan miidhamti siin jechuudha. Sirriidha. Jechuun yaadotatti kaaste kana waldaan kiristaanaanis wantoota kana irratti xiyyeeffannoo laatee hojjete gaariidha jedheen abdii guddaa qabanna. Namooti adda addaa faarfannaa keefaa kan riimiksii godhan hin jiraatu hin argina. Gaafa argitu maaltu sitti dhaga'ama? Sheenguun hin cimti. Waan natti dhaga'amu nan jaalladhaan faarfannaa komitii namni kamiyyuu faarfannaani nama fayyeetu faarfata. Deebii namni fayya Waaqayyoof deebii kennuudha. Afaan namni ittiin Waaqayyoof deebii kennu. Anaafis akkasuma. Afaaniin ittiin Waaqayyoof waa'ee fayyina kootiif deebii kennu. Afaaniin ittiin Waaqayyootti dubbadhuudha faarfannaan. Nan jaalladhaan. Garuu iddoo itti baay'ee sitti hin tolle tokko jira. Hojii godhatanii ijoollee walitti qabanii istuudiyoo keessatti rikoordii godhanii faarfannaa namaa guyyaa guutuu baasaa oolu. An baay'ee mana dinqa kun. Jarri kun waldaan qaban ta'ee waan namni yeroo immoo namni immoo dheekkamuu barbaadu yoo namni itti dubbate immoo nama sana balaaleffatanii sooshaal miidiyaadhaan yeroo isaa walitti dabarsanii maqaa namaa addeessan argeen ture. Baay'een gadda. Keessumaatii yaan amma mucaa tokko yeroo darbe faarfachuu isheen hin jaalladha. Faarfannaa baacaa akka isheen goote mucaan tokko bakka nan gaddeesii galee akkaataan itti faarfannaan sun gurra koo keessa sammuu koo garaa koo keessa jiruu fi akkaataa itti mucaan sun jettu si gaddisiisa. Kuni adeemsa qaba ture. Riimiksii gochuu jechuun faarfannaan sunii moofeera haara'uu jedhanii yoo yaadanii akkuma sanatti waa yaadan rakkoon qabu. Yoom akka sanatti yaadaniyyuu wanta haaraasa godhu ulaagaa qaba. Si galee ulaagaa qaba wanta haaraasa godhu. Haaressuu kan danda'u immoo abbaa sana taareffata malee yoo taareffachuu ta'es yoo barbaade immoo hayyamuu fi eeyyama gaafachuutu gaariidha malee callisanii gadi ba'anii akka kanatti hojjechuun tokko kabaja faarfannaadhaaf qaban kabaja dhaggeeffattootaaf nama faarfannaa sana fideef qabani baay'ee xiqqeessa. Dhugaama dubbachuudhaaf. Nama aarsayyuu. Hangan goona aarseen beeku akkas. Waa'ee faarfannaa baacaa sana irratti baay'een gaddi dhugaa sitti mudaa. Ba'eessa miti darbeen argaman dhaga'ama. Utuumee bifuma namatti tolu. Karuma toora isaa eegeen naamusaan faarfannaa kana faarfachuun barbaade natti tolee nami jedhe abbaa sanaa wajjin haasa'ee bifa ittiin faarfatu sanaani akka kanattiin faarfachuu barbaade waan jibbitu qabdaa jedhee abbaa sanaa wajjin yoo gaafate haasa'ee akkaataa itti muuziqaa sana hojjetullee eeggannaadhaan yoo godhe waan nama jalqabaa sana eeguun baay'ee gaarii. Fakkeenyaaf ammanii faarfannaa kan koo ta'e riimiksii yeroo darbe irratti dabaleen tureen. Faarfannicha dhaggeeffattee ta'uu ta'e dulli kun duula lubbuutti seeru tokko irratti. Faarfannaa eenyuu dareegoon namaan dagatamu sana eeggatuu fi kan kana caalutti adeemaan jira. Muuziqaa sana bara 1996 kan hojjete beekamaadha. Garuu kan si dhibu teediin gaafa hojjetu teestiin beekamaa geeddaramuu hin qabu. Oriijinalii beekamaatti itti dadhabee hojjete jalqaba waan ta'eef utuu teestii beekamaa gadi hin dhiisin hojjetamuu qaba jedheetan faarfannaa sana hundumaa akkuma beekamaan jalqaba hojjetetti deebi'ee hojjetame waan si ajaa'ibu. Hojjetetti jechuudha. Dhaggeeffattee ta'uu ta'e. Dhaggeeffadheera. Maaliifi rispeektii kabajananii beekamaa qabuuf. Akka inni dhabuun barbaadu waan ta'eef waan biraa gochuuf hin danda'u. Leegasiisaa garuu eeguuf hin irra jira. Kanaaf har'a muuziqaa mucaan sun geeddaree hojjechuu danda'a. Bifa aayidiyaa kan biraan hojjechuu danda'a. Nan dideen hin eeyyamu. Kanuma bareechite akka isaatti hojjette dheetan akka sanatti hojjete akka sanatti bahee jechuudha. Namoonni maaliifi muuziqaa moofaadhaan hojjettanii jedhanii nu gaafatan jiru. Kanaaf muuziqaan sun moofaa miti. Yeroo sanatti hojii baay'ee guddaadha. Har'aayyuu guddaadha.
yeroo sana gowwoomsaa daldalli irraa hin jiru sii galee dhugaa nama keessa jiru waa'ee hojii mootummaa waaqayyoof jedhee investi godhe namni kun hamma makkan itti dadhabee namni beeka biran ture waan ta'eef kanaaf itti yaaduun beessa. Faarfattoonni keenyas yoo hin godhu ta'e akka kan isaaniitti akti gochuu dhiisanii yaadanii abbaa sanaa wajjin kara nagaa ta'e dubbatanii kominikeetii godhanii itti yaadanii karaa abbaa sanaa wajjin irratti walii galan yoo hojjetanii beessa. Utuma immoo gochuudhaa baatanii immoo gaariin itti fakkaatanaan. Hin danda'ama taanaan kanuma ofii isaanii qabataniitu dhufanii. Gaariin itti fakkaata. Maaliif sitti fakkaate? Amma namichi waan inni jedheef akkaataaf maaliif yoom akka jedhe abbaa sanatu beeka. Hawaasi kunis beeka. Hawaasi iyyuu baay'ee balaaleffatamu. Dhageessee beektaati waan akkanaa. Hawaasni baay'ee balaaleffatu. Anaammoo yeroo baay'ee na lolu. Maaf ijoollee kana dhowwitanii faarfannaa isaanii faarfatanii yookaan immoo sirreessanii faarfatanii nan gadda. Ijoollee warrumti faarfatan kunuu gadi fageenya waan kana waan hubatan natti hin fakkaatu. Kan warra waraabee miidiyaarra kaa'atudha kan kana godhu. Gara fuulduraatti noormaalii akka kanatti waan itti fufu natti hin fakkaatu. Gaafachiisuu danda'a kun. Kan otuu dhiisanii yeroodhaan eenyumtuu ofii isaa toora isaa qabatee otuu deeme hin danda'ama yoo ta'e faarfattoota wajjin haasa'anii immoo utuu godhanii gaariidha. Bifa gargaaruun bifa nama hundumaaf fayyaduun hojii waaqayyoofis akka tolutti jedheen dhaamsa qaba. Si quunnamee beeka deeman yaada namooti sagaleen isaanii baay'ee bareedu garuu faarfannaa mataa isaanii hin qabne jiru. Achi biratti maal gochuu danda'u jechuun amma sagaleen isaanii baay'ee bareedaadha. Garuu immoo faarfannaa mataa isaanii namoota walaloofa barreessuu hin dandeenye jiru. Kan faarfannaas immoo fudhannee jiru. Faarfannaa baay'ee jaallatu tajaajiluu baay'ee barbaadu garuu immoo kun hin jiru. Maal gochuu qabu? Akkasumas immoo reverse namooti yeedaloonis faarfannaan gara isaanii dhufee walaloo sirriitti waan hundumti isaa akkuma walaloonis yeedaloonis faarfannaa amti dhume tokko gara isaanii dhufa garuu sagaleen qaban. Interestii faarfannaadhaan tajaajiluu yookaan sagalee faarfannaadhaan tajaajiluus keessa isaanii hin jiru. Warri kun akkam godhu? Gaaffii kenni lammaffaan xinnoo ifanaan ta'a. Lamaan isaayyuu isa tokkoo fi sagalee laate. Isa tokkoo fi immoo walaloos yeedaloos laateeti garuu sagaleen isaa bareedus keessa isaas immoo ba'aa ta'etti mul'atu faarfachuun qabeedha jechuudha. Garuu kennaa walaloo barreessus yeedaloo hojjechuus immoo hin qabaata. Anaan sababa mudatee beekuufini si gaafachaa jira. Darbee waan akkasiin dhagaa. Kana akkaataan itti akka yaadutti kan yaada mataa korraa hin deebisee duris ture faarfattoonni turan miti. Faarfattoonni yeroo turanii kennaa isaanii namoonni sagalee gaarii qaban bara sana turaniiru. Utuma sagalee isaan caalaa gaarii kan qabantu jiraniidho namootni sagaleen isaanii nama mararree faarfattoota turan. Namoonni immoo sagalee gaariis qabaatanii faarfannaa qabanii jiru isaanis faarfachaa turan. Isaanis beekna miti. Namoonni immoo walii wajjin gurmuudhaanis inni tokko sagalee gaarii qabaate inni tokko immoo faarfannaa walaloo gaarii qabaate walii wajjin faarfatan. Tokko lama ta'anii duweetii ta'anii sadii ta'anii afur ta'anii jechuudha. Akka kwaayiriittis jechuudha. Isaan sun turani. Fakkeenyaaf amma dura yoo ilaalte sagaleen isaanii walqixxee miti dandeettiin isaanii yookiis immoo walqixxee hin dhaga'amu garuu walii wajjin immoo baay'ee bareedee kan dhaga'amu. Namoota lama ta'anii faarfatan haadha manaa abbaa manaa ta'uu danda'u hiriyaa ta'uu danda'u. Wantoota akkasiin beektu kanaan dura jiru. Namoonni sagalee gaarii qabanii
faarfannaa nama harkaa fuudhanii faarfachuu isa kana fedha isaaniiti yoo ta'e gochuu danda'u. Akka kootti garuu faarfannaa akka kanatti baramuu hin qabu. Akka kootti. Maaliif seeti? Waan fedha namaa irratti hundaa'u miti kun. Waan fedha Waaqayyoo irratti hundaa'u. Hamaa hin qabu garuu immoo barbaachisummaa isaa yoo ilaalte immoo si rakkisa. Maaliif Waaqayyoo namicha sagalee bareedu sanaaf faarfannaa laanne? Sii galee? Jaalalaa walii wajjin faarfachuu danda'u waan dhugaa dubbachuudhaaf dhimma baasa. Abbaan sun waan sana kan maatarii godhumaa inni waamicha sanaadha. Isa sana manutu murteessa miti harka keenya miti harka nama biraa jira. Inni immoo waan beekuuf godhee waan godhumoo beeka mitire. Kanaaf akka sanatti yoo ta'e ani hin jibbu. Garuu sagalee bareedaa waan qabaatee faarfataa ta'uu danda'a isa jedhu ani itti namanu. Maaliif amma fakkeenyaaf kwaayirii fa'aa keessa kwaayirii charchii keessa jijjiiran keessatti ijoolleen walaloo baay'ee bareedaa barreessan jiru. Sagaleen isaanii akkuma qofaa jechuudha. Haasaaf qofa kan fayyadaman jiru sagalee jechuudha. Waaqayyo immoo tokko sababa malee waan akkasiin godhu. Tokkummaa Waaqayyo tokkummaadhaan waa tokko hojjechuutti Waaqayyo nama nadheenna nama nanna. Akkuma ati jette wal duukaa ta'anii yoo tajaajilanii rakkina qabedhe. Gaariidha. Ilaa amma attan beektaa taalentii namni qabu kamiyyuu faarfachuu danda'a. Taalentii faarfachuu danda'a kan qabu hundumtuu faarfachuu danda'a. Dhowwaa hin qabu baay'ee. Faarfataa kan nama godhu garuu Waaqayyoodha. Faarfachuuf faarfannaa fiduu waan garaa garaati. Namoota Waaqayyo karaa isaanii faarfannaa fiduu fi namoota taalentii qabanii faarfachuu danda'an kana isaan kun walitti dhufanii walii wajjin faarfachuu rakkina hin qabu dhugaadha akka kootti. Maaliif Waaqayyoof waan ta'eef. Garuu gatii dandeettii qabuu fi faarfataa nama gochuu hin dandeenyu kun sana kan godhu Waaqayyoodha. Isa kanaadha. Yeroo baay'ee maaltu ta'a sitti fakkaate? Ela waan Waaqayyoo kana namni gadi qabee ilaaluu qaba. Namicha isaa fakkeenyaan Gooftaa Yesuus dubbate warqeen itti kenname qabeenyi itti kenname sana maal jedhee inni dhibaan suni lafan facaasinii akka hammattu jedhe miti. Utuu hin bittimsinuu akka walitti qabattu jedhe. Waan hin beekuuf jedhe. Elaa amma maa inni sitti fakkaate Waaqayyo akka namichi sun jedhe miti. Kan lafan facaasinii kan hammatu kan lafan bittimsinii kan walitti qabatu miti Waaqayyo. Lafuma bittimsee walitti qaba lafuma facaasee immoo hammata Waaqayyo. Lafa kaa'e sana eega. Isa kana immoo iddoonni kaa'u immoo iddoonni kaa'e sana moonutu gorsa miti. Fakkeenyaaf kakuu haaraa keessatti namni kamiyyuu faarfachuu danda'a. Namni hin oolamneef hin jiru. Faarfannaa fiduun garuu kan namoota warra kennameef sanaati. Walumaa gala. Akka kanaan biraa darbina deebisee gara tajaajilaatti si fide. Egaa waltajjii gurguddaa adda addaa irratti waltajjii Waaqayyoo hundumti isaayyuu walqixxee yoo ta'eyyuu akka nama foonii tokkotti immoo baay'inni namaas wantooti jiranis nama kan sodaachisan jira kan namatti immoo wanni ta'an jira. Waltajjii guddaa ati irratti tajaajilte irratti mudannoon si mudate kan yaadatti jira. 1996 ji'a sadaa sanatti fakkaata. Naqamteettiin yeroo jalqabaatiif uummata bal'aatti bahee qarsaa dargeettee jiru. Dr. Saamu'eel Qeessa Abdii Magarsaa Qeessa Fiqaaduu Beenyaa lallaboonni isaan kana turanii yeroo sana jiraattee kan beeku gaafa. Yaadata? Gaafa sana uummata bal'aa duratti baheen. Gaafa jalqabaa junuunfadheen faarfadhe.
Jinuunfadhee amma dhumaatti faarfadhee gaafa jalqabaa gaafa jimaataa jechuudha. Gaafa sanbata duraa ganama xinnoo ilaaluun jalqabee sanbata duraa waarii boodaa kaasee amma sanbata guddaatti sanbata guddaa immoo utaalee dhaabuun didee ciraasa. Uummata bal'aa kan hin argine gaafasii kaaseeti. Saba baay'ee guddaadha. Isa booda baay'ee hin rakkifne. Ani mudannoo tajaajila irratti qabu garuu mandiitti daakkoo iddoo lamatti nan faarfadhan ture. Annaa baddeen faarfadha keessa kannoo hin jiru gaafa sana. Kibbinash jirti. Namichi tokko sabuma duratti dhufeetu birriin irratti laxxafeetu. Akkam sarbuta. Adda kootti na laxxafee ol na fuudhee immoo olii gadi fiige. Iddoo sanatti mudannoo lama na mudate. Gaafa inni ol na fuudhu nannee baay'ee. Jechuun naasuusaa ciraama isaa naa'anii fincaanii nama qabatu yoo ta'e baay'ee manna'ee bakka inaanana doodee akka jedhe gaafa inni lafa na kaa'u akka nama bakka jiramiti mukarraa kufee wayiitti na'ee isa booddee fakkeessee numan achuma isaatti itti fufeemanii dhaqee immoo taa'ee jechuudha. Guyyaa sana baay'ee mudannoo jalqabaati. Gaafa guyyaa lammaffaa immoo ani nagarre akkuma namasiin jedhe yeroo baay'ee yeroon faarfachuun natti tolu keessa kootti bakka jiramiti afura waaqayyoo wajjin gaafa kominikeetii gootu jinuunfadheen dhaabbadheen faarfadhaa. Utuun ija cufadhee akka ittiin faarfadhu mucaan durbaa tokko dhuftee na bukkee dhaabattee footoo kaatee deebitee jedhan. Waltajjiiratu jiru. Ati agarteetta ammatiin jedhee na gaafatan keessa kannoon lakkee anoomaa nagarreenna. Ilaa mucaan sun dhuftee si bira dhaabattee footoo kaatee deebitee naan jedhan. Jireenya kootti guyyaa sanan baay'ee na'e guyyaa sanan baay'ee qaana'e gaafanii jechuun lammataa jiruun fadheen faarfadhu jedhee nu komansiisee jechuudha. Barriisaa tureera barriisuun bara gaariidha. Innaa mudannoo baay'ee hin qabanii yeroo baay'ee maaltu si mudataa mudannoo waltajjii irratti kan si mudatu an isa dhumaa bara jijjiiramaa kana jala namni dollootti ni faarfadhan ture. Istaadiyoomii keessatti utuun faarfadhu maaltu ta'es ta'ee ani baay'ee bakka guutamee faarfachaa jira. Istaadiyoomii keessa namni guuteera. Akka kanaan duraa hin eegnu markaa nu keessaa biqilaa abdiin Afrikaa kan jedhu faarfannaa tokko faarfadhaa. Darbeera barri sodaa darbeera jedheen faarfadhu. Utuun faarfadhu uummanni achi ol ka'ee faarfata. Dambidollootti baay'ee namni faarfannaa baay'ee danda'u isaan. Isa booda mucaa xiqqoo tokko ol fuudhanii baatan. Yeroo sun yeroo jijjiirama jala beektaa 2008dha. Mucaa xiqqoo sana gaafa fuudha ol ba'anii baatanii mucaa sana mataa namaarra teesseetu harka wal jala qaxxaamursitee akka gooteetu darbeereetti kaasnite. Istaadiyoomii guutummaan harka wal jala qaxxaamursitee darbeeraa jedhee faarfate. Isa booddee nan qoratame. Dhaabii naan jedhanii innaa hin dhaabee gaafa hin dhaabeeru isa booddee si qorannee na qoratanii. Yeroo guyyaa sana rakkina baay'ee hin arginu normaali. Ji'a sana keessaa yookiis ji'a 3 arfan tokko 2008 rakkina iddoo 2-3 tokkotti qoratame. Baay'ee manee yeroo sana baay'ee sodaadheera. Garuu utuun turiin immoo jijjiiramni sun ta'e waaqayyo jalaa na baasee mudannoo sanaan qabaa. Mudannoo baay'ee isa kaanii immoo isa durduriiti sammuun immoo yoo ni meen kolfu warri magaalaa namatti kolfu. Haa ta'u ergaa waa'ee waltajjii kaasne utuun amma siin anu jaarsolii waldaas ta'ee gaggeessitoota waldaa ta'ee addisuu affeeruu barbaade piroosesiin ani keessa darbuu qabu maalidha si affeeruudhaaf. Anaan naa bilbiltaa. Erga naa bilbiltee booddee sagantaa koo erga baree nan danda'ee booddee waldaa kooftalaa ergita. Waldaan ammatti keessa jirtu? Waldaa Makaana Yesuus Gimbii. Gimbii jiraata. Yoo waldaa seera qabeessa taate xalaanaa ergita. Ofeeman tajaajila malee waan waldaan ati jechuun waltajjii natti irra dhaabbachuun barbaanne yookaan immoo didduu jira? Jira.
jira. Maaliin evaluate goota? Waltajjiin ani irratti argamuu hin barbaanne normaalii amma waltajjii nama jiru baay'een isaa rakkina qaba. Rakkinni inni qabu suni naamusa waltajjii hafuuraa kan gadhiisetu jira. Tokko namoota dhuunfaa kan giddu galeessa godhate. Lammaffaa immoo inni guddaanii hawaasa sanaa bu'aa kan biraatiif yookiis immoo maallaqa irraa walitti qabuudhaaf inni kan biraa immoo inni goomsaadhaan kan guutetu jira amma. Yeroo baay'ee an baay'een baqadha isa kana amma hin dandeetti. Nan sodaadha. Na mudatu garuu. Kan si mudate jira jechuudha. Iddoo baay'eetti si mudataa maal godhuu tokko itti qophaa'anii dhufaniitu akka waan ammuma fidee waaqayyo itti mee wayiitti iddoo isaan itti akti godhan jiru. Iddoo isaan nama dhuunfaa tokko waaqa godhanii eegan jira. Olaantummaa dubbii waaqayyoo dhiisanii namaaf bakka hin malle kennanii akka hojjetaatti dhiisanii akka waaqaatti kan nama laalan jiru. Deebi'ee immoo waa'ee dhalootaa otoo hin ta'in immoo waa'ee maallaqaa giddu galeessa kan godhatan jiru. Iddoo akkasii dhaabbachuu hin barbaadu. Ani isa jalqabaa waaqayyoof hin hojjechuu barbaada. Inni lammaffaan immoo dhaloota kanaaf hin dadhabuu barbaada malee waa'ee ofii kootii fi ofiif of fayyaduudhaaf waldaa keessa dhaabbachuun narra hin jiru. Lafa namni fayyadamu dhaquun narra jira malee. Kanaaf. Wantooti ati taajjabdee jechuun waa'ee tajaajiltootaa osoo hin ta'in sabee ati tajaajilaa jirtu kuni maaliif waggaa dheeraa tajaajilteetta. Yeroo tajaajiltu kanatti immoo wantoota itti taajjabdutu jira. Wantoota itti taajjabdu jira. Kana jechuun amma kan dhugaama waaqayyoo waaqeffachuu dhufan jiru. Kan akkasumatti konfiraansii maqaa fayyadanii kan dhufan jiru. Tokko tokko faarfannaa gaafa faarfatamu qofa waaqeffatanii kan deeman jiru. Sana numa taajjabda. Gara dudduubaatti deebitee amma karantilii wanta jiru wajjin gaafa ilaaltu garamitti deemaa jira. Taajjabbii kee yoonuu keessa. Waldaanii kiristiyaanaa har'aa jirtu akka waliigalaatti dadhabbii keessa akka jirtu beekamaadha. Isa kana namni miira ittiin sana beekuu qabu beekuu danda'a. Egaa abboota immoo yoo gaafatte kana caalaa ana caalaa sitti himuu danda'u. Dadhabbii keessa akka isheen jirtu kan mul'isu mallattoolee hin jiru. Maaliif waldaan kiristiyaanaa duraan turtee seenaa waldaa kiristiyaanaas yoo qoratte waldaamti biyya kanaayyuu yeroo muraasa turte maal bifa akkamii akka isheen qabaachaa turte beekamaadha. Sanarraa gaafa kaatu waan baay'ee ilaalta. Garuu immoo dadhabbii ishee wajjin Kiristoos jaallateera. Gatii ta'eef ishee Kiristoos jaallate michuu Kiristoosii waan taateef yoo dadhabde iyyuu baddi jedheen sodaadhu. Garuu inni badiis inni dhugaarraa kaachuudha. Dhugaa utuu namni dadhabbii hin qabaata. Namni biyya lafaa keessatti waldaa kiristiyaanaa jechuun nama miti kan keessa jiru. Namni dadhabbii hin qabaata. Garuu dhugaa dagachuu hin qabu. Dhugaa dagattee naani firan qabdooti. Waldaan kiristiyaanaa dhugaa dubbii waaqayyoo sana barsiisa dhugaa sanarraa kaatteenaan maaliin qabdu firan qabdu. Firri ishee maa'inni dhugaasa waaqayyoo galaa godhe ishee gidduu kaa'e sanaadha. Dadhabbii ishee keessatti dhugaa sana kunuunfachuu, jaallachuu, gara dhugaa sanatti deebi'uudhaaf mannaaggachuu qabdi irriba dhabdee. Sanarraa kan hafe akka ruutiniitti waldaa kiristiyaanaa garaagaraa keessa shaakalli jira. Waldaan hundumtuu akka dinominashinii kamiyyuu shaakala mataa isaanii qabu. Akkaataatti dhaloota qaban kan mataa isaanii qabu, sirna barsiisa isaanii qabu, hundee barsiisaa qabu. Isaan suni akkuma garaagarummaa isaaniitti amantoonni isaanii amala garaagaraa qabu. Garuu walirraa immoo wanti fudhatamu jira. Dhaloon amma fakkeenyaaf inni tokko faarfannaa jaallata. Faarfannaa malee natti hin toluudha garri dargaggeessa. Faarfannaa jechuun kan isaan jaallatan isaanii waan isaan utaalchisuudha. Faarfannaa jechuun immoo utaaluu jechuu miti. Warri immoo durii immoo faarfannaa isa durii isa ta'anii dhaggeeffatanii qalbii namaatti bu'ee nama boo'issu sana barbaannaa jedhu.
faarfannaa jechuun immoo sana boo'isuu sana ta'uu dhiisuu danda'a hiikoonsa fedha yeroo dadhabbiin dhufu maaltu dhufa beektaa fedha namaatu fuuldura dhufa. Sii gala miti. Gaafa dadhabbiin dhufu fedha waaqayyo maal fedha isa jedhu dhiifneetu fedha namaatu maal ta'a fedha waaqayyoo dhiibee gara fuulduraatti dhufa. Nummoo isa gara fuulduraa sana argina kan nutti mul'atu isa waan ta'eef isarratti xiyyeeffannoo goona. Kanaaf faarfannaan lallabis wanti waaqayyoof kan waaqayyoo ta'e wanti kamiyyuu hin tuffatamu. Warri wallaalonni baraniitti dhufu. Warri beekaa wallaalan garuu hin rakkatu. Dhaloota irra utaalame ta'u warri rakkina amma akkuma waliigalaatti sitti muudhaa fi rakkina amma biyyi keessa jirtuuf illee waldaa kiristaanaatiif furmaata fiduu kan qabu. Ana akka itti nama naan. Warri biyyee geggeessan illee waldaa dhaga'uu qabu. Waldaan kiristaanaa immoo dhugaadhaa fi jireenya dhageessifachuu danda'u of harkaa qabaachuu qabdi. Amma waldaanii dadhabbii keessa jirtii akka isheen sana gahee jirtu mallattoon tokko siittan hima. Salphaama isaa mallattoon tokko biyya kana keessatti namni haqa dhabuun. Warra siyaasaatu haqa namaa eega jettee eeguun qabdu waldaan kiristaanaa. Maal ta'uu qabdi? Haqi namaa baduu hin qabu jettee dubbachuu sagalee ishee dhageessisuu qabdi turte. Isa kana immoo dubbachaa jirtu waldaan. Kanaaf maal jettina dadhabbii keessa akka isheen jirtu mallattoos tokkodha. Kanaafi akkuma Kiristoosii ishee jaallate dadhabbii ishee sana keessattiyyuu isheen ganne dhugaa Kiristoos irraa fudhatte sana qabattee jabaattee firan qabdu kan biraa gatii ta'ee fi dhugaa sanatti cichitee gara sanatti restore of gochuudhaaf yaaluutu irra jira. Dhaloonni immoo dubbii waaqayyoof dhaga'uutu irra jira. Tolee kan daawwachaa jirtan Michuu Poodkaastiidha. Michuu Poodkaastiin torbaniin Faaruu Miidiyaa irratti kan isiniif dhiyaatudha. Yeroo gaarii dabarsaa jirra jedhee abdii guddaan qaba. Kanaaf Faaruu Miidiyaa immoo sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Tolee wantoota ciccimaa fi ergaa babbareedaa dabarsaa jirra. Digirii kee teoloojii barattee akkamii gara lallabaatti moo? Ani lallabaa ta'uudhaaf miti dhugaa dubbachuu fi dubbii waaqayyoo garuu barachuun barbaada. Sinumaa fedha akkasiin qaba. Yeroo man baadiyyaa jiru yoo waan ture garuu nama umuriin isaa rikamandii ta'uu miti yeroo sana. Maaliif wantani qeessota irraa dhaga'u namoota baratan irraa dhaga'u baay'ee akka intirestiin sana keessatti baay'ee guddatu godha. Waan ture garuu gaafanii gara magaalaatti dhufu yeroo jalqabaatiif gaafa gimbii holistik seminariin baname barataa jalqabaa ta'e naqee achitti baradhe marsaa jalqaba. Achi seminarii asiittiin immoo abba kireed godhee akkasittiin hin baradhe. Malee waamicha gara lallabaatti akkami faarfannaa kee irratti immoo sana barachuun impaaktii inni fide jira? Positive impact qaba. Baay'ee waaqayyoo jechuun waan baay'ee na barsiise karaa sana. Caalmaatti akkati dubbii waaqayyoo jaallattu, akkati firooma dubbii waaqayyoo qabaattu, akkati itti hirkattu. Faarfannaa jaallattatu hin ta'ini waaqayyoon akkati jaallattee faarfannaa faarfattu si godha. Yeroo baay'ee kana dubbachuun hin jaalladhu. Namoonni baay'ee faarfannaa jaallatu. Anaan garuu faarfannaa miti utuu hin ta'in jaalalli Kiristoos akka inni na faarfachiisu na godhe. An jaalala sana Kiristoos sana natti mul'ata malee jaalala faarfannaa miti. Jaalala isa jaalladhu sana faarfannaa ibsuu yaada malee hin danda'e. Baay'ee wanta akka kootti namni hundumtuu isa ofuma amma yeroo baay'ee nan arga. Utuu hin baratinii sartifikeeta fudhatan miti. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'een jibbanisa. Jireenya keenya baay'ee isaa beektaa karaa irratti akka nuyi finnu kan godhu utuu bu'aan buufatiin kan godhu ofii keenya utuu hin bishaatiin waa'ee bishinaa haasa'uun namarraan miidhagu.
utuu hin beekin waa'ee beekumsaa osoo namarraan miidhagu. Utuu waan sana hin bariin waa'ee waan sanaa namatti himuun namarraan miidhagu. Amma fakkeenyaaf yooti waa'ee giraafiksii utuutti na gaafatte ani jecha tokko hin beeku. Waan tokko hin beeku. Sii deebisuu hin danda'u. Inni ogummaa keeti. Akkasuma namni kan biraatu inni na gaafate hin beeku. Waan hin beeku akkaataan waa'ee dubbii waaqayyoo na gaafattee dubbii waaqayyoo iddoo akkasitti akkas jedha. Kana jechuunsa kana jedha. Isa jedhu garuu hamma tokko waaqayyoo na gargaaree karaa sana baradheera. Taanii faarfattoonni keenya utuu akka kooti nama hundumtuu mana barumsaa macaafa qulqulluu galee utuu barate. Baay'ee na bakka. Hawwii guddaadha maaf kun. Achitti waan baay'ee barta. Eenyummaa kee of agarta. Attamitti akka yaaddu. Even understandingii keessa sirrii akkamitti waaqayyoon akka bartu akkamittiin akka yaaddu iyyuu achitti sirreeffatta. Sii sirrata. Dubbii waaqayyooti wajjiniin akka ta'u. Waan hundumtu sana wajjin oofuu akka qabdu jechuudha. Kanarraa kan hafee irrakkatta. Amma immoo yeroon kun immoo yeroo hamaadha iyyuu. Yeroo barsiisii dogoggoraa biyya kana keessatti babal'ate namni baay'een sanaan jeeqamaa jiru. Keessumatti dargaggoonni baay'een sanaan miidhamaa jiru. Keessatti dubbii waaqayyoo barachuun baay'ee barbaachisaadha. Akka keenya immoo salphaa iyyuu ulfaataa miti. Koleejota baay'ee jira macaafa qulqulluu kan barsiisanii gaarii godhanii kan barsiisanii jiru. Fageenyumaan kan barsiisan hedduu jiru. Onlaayinii kan barsiisan jiru. Isumayyuu sirriitti dubbisanii hamma hubatanitti gaaffii gaafatanii amma sirriitti wanta sana adda baafatanii taa'anii yeroo kennaniif itti hojjetu yoo ta'e jireenya nama baay'ee ijaaraa anisa kana warra kaaniif dhaamsa guddaan qaba jechuuf barbaade. Baay'ee gaarii. Waa'ee barumsaa irraati immoo gara waggaa 2 dura maal jedhu kan jedhu faarfannaa gadhiistee turte. Inni akkamittiin gara kee dhufe? Faarfannaan maal jedhu suni xiqqoo tureera. Jira egaa waaqayyoo sababaan si keessa fida. Ani deebina ni qabu. Waan ati naannoo keetti argitu jira. Waan ati kana waggaa dheeraa booda ati iyyuu hin argine dhaloonni argu jira wanti waaqa si keessa kaa'u. Wanta immoo kanaan dura ati iyyuu hin dhalatin abbootii keenya iyyuu hin dhalatin wanti inni immoo fidee si yaadachiisu jira. Gaafa si keessa kaa'u. Maayinni ani waa'ee dhaloota kana waa'ee itti fufiinsa dhaloota kana waa'ee jireenyaa hafuuraa fi waa'ee dhugaa nama dhuunfaa haqa nama dhuunfaa gaafa yaadu waaqayyoo kana maal wayya yaa waaqayyo jedhee yeroo waaqayyoon kadhadhu nan yaada. Walumaa gala yaadrimeensa akka sanatti keessa koo dhufe ani attam godhu kana maal jedhu amma kana. Achumaanii utuu kadhannu keessa koo dhufe kun. Maal egaa maal jedhu na dhiiga namma na niyyee caraanee jalaan dhokanne arfinna waraanee eessatti baqadhu miitu dhaloota koo waanan gurraa hin qabne arge kaabara koo. Yeroo itti hawaasi kufee waldaan kiristaanaa akkas jira sii kaasee dadhabbii keessa jirtu. Maaliif kun ta'e jedhee namni tokko yoo gaaffii gaafachuu hin dandeenyetti kana maal godhu kan jedhu gara koo dhufee jechuudha. Ergaansaa sana. Baay'ee gaariidha jechuun faarfannaan akkas akkasii deebiin hundumtuu waaqayyo biraa akka inni ta'e beekamaadha. So wantoota dhaloota irratti ta'anis wantoota biyya irrattis ta'anis kan deebii laatu waaqayyo qofadha. So dhaloonnis gara waaqayyotti gaaffii dhiyeessuun dirqama dhadhee yaadanna. Ergaa baay'ee cimaa of keessaa qaba. Gaheen ani qabu si kanuu malee ani waan biraa gochuu hin dandeessu. Gaheen ani qabu afaaniin qabu waaqayyotti dubbachuu. Sedasitti miramitiiree faarfannaan afaanii ittiin waaqayyoof dhalootatti dubbadhuudha siin jedheera. Kanaaf dhumarratti immoo abdiin akka jiru. Sabi guyyoo kufeeyyuu akka ka'u. Warri itti dukkanaa'eef ifee akka jiru.
warri miidhamanii akka isaanii dhabanii bu'an immoo akka argachuuf akka jiran warra irra beelaan boriin quufuu kan jiru jira dhuma isaa irratti. Kanaafi abdiin akka jiru akka kanatti akka nafne Waaqayyo firdii qajeelaa akka kennu dubbata. Kanaadha ergaan koo. Sirriidha. Yaada baay'ee cimaadha. Yaada baay'ee sirriidha. Waaqayyo si eebbisu. Ergaa sana booddee immoo amma albaamiin dhufuuf jetta. Akka jiranii. Oduun hin dhokatu gaa. Akkam sii deemeera? Albeemii kana erga yaaduu jalqabee almost waggaa 2 caaleera garuu na harkaa dhumuma didee nan dulloome ta'e wallaan waan hundumtuu akka durii miti xiqqoo hin ulfaattisi garuu yaadeera gaaffiin namootaas baay'eedha. Anis waan Waaqayyoo natti dhageesse kana namaaf yoon qoode malee ofii koo qofaaf anaafis bada miti isa yaadeen jalqabee garuu waggaa 2 natti fudhachuu barbaade hojii ji'a 5 ji'a 4 garuu waggaa 2 natti fite. Egaa akka durii miti expenses asxanoo jira garuu amma yoo Waaqayyo nu gargaare dhiyootti waan jiru yaadaa jirra yoo Gooftaan nu gargaare akkasuma yaadaa jira yoo Waaqayyo. Sarpiraayiziidha hordoftoota keenyas yeroo dhiyootti fuula sooshaal miidiyaa Addisuu sirriitti fooloo godha. Sarpiraayizii saba qabuu fi yeroo dhiyootti akka nu qaqqabsiistu abdii guddaan qaba. Gara dhumaatti si fideera. Dhaloota amma jiruuf ergaa dabarsii yoon siin jedhe ergaa maalii dabarsuu dandeessa? Dhaloota gaafa jettu natti ulfaata baay'ee. Waaqayyoottaan si laphee koorratti kan ulfaatu waa'ee dhalootaati. Yeroo tokko dubbadheera. Akka nama biyya kana geggeessuutti tayyaaddaa waa'ee dhaloota kanaa jedhee dubbadheen ture interview tokko irratti. Ani dhaloonni yeroon nama ijoollee keenya yeroon nama natti siqu yookiis ijoollee na dhagaa yeroon argu waan lama itti baan dhugootti. Yeroo adda baanu akkasiin jedhaan Waaqayyoof hojii kee laaffisiniin jedheetti. Yoo Waaqayyoon laaffiftee jireenya kee dhababdaa. Yoo hojii kee laaffiftee immoo beeloftaa gaafa beeloftu immoo Waaqayyo hojii walitti buuta. Waaqayyoof hojii kee jabeessii qabiin jedha yeroo baay'ee. Dhaloonni har'aa karaa baay'ee nutu jiru karaa dhabee dhaloota rakkatudha. Inni kaan immoo hojiin kennamneef kan hojjechaa jirudha. Hojii namaaf kenname beekuun baay'ee murteessaadha. Amma taa'ee gaafa yaadu inni tokko biyyi kun biyya eebbifamteedha, biyya Waaqayyo eebbiseedha jedha. Inni tokko biyyi kun biyya abaaramteedha uuman keessaa ba'a jedha. Inni tokko biyya kanaaf aduu addaatu ba'aa bara namni taa'ee buddeen nyaatu akkasumas taa'ee nyaatu jira jedhee kan dubbatu jira. Dhaga'een ture miidiyaa tokko irratti kan akka jedhu waldaa mataa jechuudha. Inni tokko immoo dafqeeyyuu nyaachuu hin dandeenye jedhee kan itti addaa'u jira. Kun hundumtuu walitti qabamee biyya kana keessa jira. Waldaa kiristaanaa keessa jira. Kana hundumaa keessa jira dhalootatu jira. Ani walumaa gala maaliin jedhaa inni jalqabaa biyya dhalootaaf kan hin dhaamuun Waaqayyoof Waaqayyo duwwaatu baasa dhaloota. Dhaloota gaaffii dhaloota kana kan deebisuu danda'u Waaqayyoof Waaqayyo qofaadha. Ani isa kana naman. Isatti taansee Waaqayyoo namanachuutti taansee hamma danda'ame namni hundumtuu hojjechuu akka qabu rikamanti. Amma humna kootti. Akka kootti an hojjetaa cimaa miti namaaf fakkeenya ta'uu hin danda'u. Maaliif an dhugaa dubbachuudhaafi nan hawwa garuu naan mijanne. Dinagdee maan jireenya koo kana geeddaree utumanii jajjabaadhee natti tola beektaa garuu naan mijanne amma ammaatti naan mijanne mannaagaan jira. Ittiin dhufa jedhee mayyaada. Fakkii hojii daldaluudhaan maallaqa baay'ee qabaachuudhaan konkolaataa gaarii oofuudhaan mana gaarii qabaachuun namaaf fakkii dhaloota kanaaf fakkeenya gaarii mitiyan.
garuu dhaloonni akkan hojjetu nan gorsa. Har'aa yeroon kun gaariidha. Namni yeroo isaa karaa irratti hin fixu. Xiyyaaraan deemuun jira. Konkolaataan illee konkolaataa guyyaa tokkotti ka'ee guyyaa walakkaatti asii ka'ee naqamte galuutu jira. Yeroo ni deemnu garuu guyyaa guutuu deemtee halkan sa'aatii sadiitti dhuftee sitti makiinaa irraa booda. Yeroo isaallee gaariidha. Teknooloojiin illee gaariidha. Iddoo hundumaa intarneetiin jira. Namni kominikeetii wal gochuu danda'a. Bilbilli illee gaariidha. Yeroon isaa baay'isa. Kanaaf dhaloonni kun yeroo qabu kanatti waaqayyoofis akka ta'utti isa kan waaqayyoos kan ofiisaa sirriitti qajeelchee yoo yaade yeroo hamtuu kana keessa darbuu danda'a jedheetan amana. Tokko gaafa waaqayyotti hirkattu hiyyeellaatu. Gaafa waaqayyo irraa bartu duuka buutuu isaa gaafa taatu gaafa isarraa bartu isaa wajjin gaafa haasoftu isaa wajjin dubbattee isaa wajjin gaafa qajeelfattu hin milkoofta waaqayyotti gaafa hirkattu. Rakkinni yoo sitti baay'ate iyyuu maan taatu. Inni lammaffaanii gaafa hojjettu nama kan bira yeroo haasaadhaan isa ta'u dubbiidhaan isa ta'u cubbuu hojjettu hin qabdu. Fakkeenyaaf namni hojii isaa godhatee waan sirrii hin taane hojjechaa oolu. Sooshaal miidiyaa irratti amma wanti siyaa namatti hin fa'u nama hojii hin qabneeti. Namni hojii isaa hojjetu sooshaal miidiyaa hin laalu. Warra biyya kan biraa kana yoo laalte biyya guddate keessatti taa'ee sooshaal miidiyaa kan ilaalu ijoollee shifii mana barumsaa nanni warra mana barumsaa irraa boqonnaa irra jiran namoota hojii hin qabne yoo ta'e irraa kan hafe namoonni hojii qaban gara wiikendii irra yoo ta'e malee sooshaal miidiyaa hojii yeroo wal argan hin qaban. Kanaaf dhaloonni kun hin danda'ama yoo ta'e duula isaa isa jalqabaa gara waaqayyootti deebi'u waaqayyoon dhaga'u. Waaqayyoon dhageenyu taanaanii ansitti himaan rakkinni keenya itti fufa malee hin xiqqaatu. Waaqayyoon dhageenye akka waaqayyoon irraa barbaaduuf karaa sanarra hin hordofne yoo ta'e immoo yoo rakkin nama barbaade yoo itti baay'ate iyyuu hin badnu. Jedhame jira dubbii waaqayyoon rakkanna garuu badduun baanuedha. Hin badnu abdiin immoo jira. Kanaafi bifa kanaan yoo gaarii gara sanatti yoo deeffate gaarii natti fakkaata. Karaa namarra jiru kunii wanta amma biyya kana keessatti ta'aa jiru kun inni dhaloonni callisee taa'ee sooshaal miidiyaa wallaansoo qabu. Inni maqaa wal balleessu wal hamatu. Inni sobu walatu wal gowwoomsu. Amma maalan dhagaa si'ana maalan dhagaa sa'aatii daqiiqaa booddee of ajjeesuun hin jedhanii sooshaal miidiyaa irratti maxxansu. An baay'ee mana ajaa'iba. Amma dhaloota kan akkamitti yaaddati. Isumaayyuu immoo namuma Kiristoos Yesuus hin beeku. Maali? Akka dukkanaa'u nutti himne nuti nageenya nuyi waaqayyo irraa. Akka dukkanaa'u duwwaa nutti hime akka bariisu nutti himeera. Bitire akka rakkannu duwwaa miti badduun baataniire rakkina keessa akka baanu. Akka beeloof nu qofa nutti hime miti. Akka immoo beela keessa darbinee immoo nyaachuu dandeenyu nutti hime. Akka daarru duwwaa nutti hime miti. Daara keessa darbinee uffachuu akka dandeenyu. Abuu keessa darbinee argachuu akka dandeenyus nutti himeera. Gooftaan Iyesuus beelofne beela'eera. Qullaa isaa miti kan inni fannifame wayyaan isaa hundumtuu hirmatame. Qullaa hin taane qullaa ta'eera. Hin dhiigne dhiigeera. Duuka buutuu Kiristoos hin taane waan Kiristoos irra ga'ee biyya lafaa keessatti ilmoo namaa mallattoo gaaddidduu isaa dabarsaa irra malee waan Kiristoos irra ga'e miti misi galeera. Gatii ta'ee fi isarraa baruun nurra jira. Kiristoosiin faana buunee immoo lafa ni ilaallu. Dhugaa kanatti jabaadhaa jechuun barbaadaa. Dhugichi immoo nama hin ganuu. Kanuma akkatti naa himtuun barbaada. Ergaa baay'ee cimaadha waaqayyo isa eebbisu. Ameen. Yeroo keenu laattee fedha guutuudhaan nu kabajjee nunillee reefuu jalqabnee ati namni amma kanaa ga'u utoo hambilii taatee dhuftee sagantaa keenya irratti saba argamteef waaqayyo isa eebbisu. Yeroo dhiyoottis immoo albamii kees fiixaan sii ba'ee ittiin eebbifamne abdii guddaan qaba. Waaqayyoonis sii kadhanna. Galatoom. Baay'ee ulfaadhaa. Isinillee michuu poodkaast hojii qajeelaa hojii dhugaa hojii gaarii hojjechuun kireeditiin isaa waaqayyo biraati. Waaqayyo namatti meetu nama nagatii namaa baasa miti si galee.
yeroo tati gatiin qabu itti gatii keessi qaqqabsiisa. Yeroo tumnan qabu itti humna sii ta'a. Gatii ta'eef waan qajeelaa hojjechuun waan dhaloonni irraa baru waan nama dhaloota gara fuulduratti fiduu danda'u hojjechuun caalmaatti namarraayyuu miti. Warra dhaggeeffatan warra hordofan irra caala Waaqayyo biraa eeggachuun gaariidha. Ulfaadhaa eebbifamaa isinis waan naaf affeertanii fi Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa jechuun barbaada. Thank you. Hayyee. Tole kan daawwachaa turtan Michuu Poodkaastiidha. Sagantaan keenya har'aa kan angolabama torbanarraa keessummaa haaraa waliin hanga walitti deebinutti nagaa Waaqayyoon tura.